guddaa miidiyaa sabala odumsina irraa barataati dhageeffadhu gurra gariiti. Radio Danti Haqaa. Radio Danti Haqaa. Radio Danti Haqaa. Radioon Danti Haqaa torbanitti guyyaa ja'a kan isiniif dhihaatu yommuu ta'u afaan Oromoon guyyaa afur wiixata roobii kamisaaf sanbata. Sagantaan afaan Amaaraa torbanii guyyaa lama kibxataaf jimaata isiniif kan tamsaatudha. Radioon Danti Haqaa sagalee hawaasa muslimaa bal'aati. Kun sagantaa raadiyoo Danti Haqaati. Kun tamsaasa raadiyoo Danti Haqaa 515 akka lakkoofsa Awuroopaatti Jaanuwarii 10 bara 2018 akka lakkoofsa biyya keenyaatti amajjii 2 bara 2010 akka lakkoofsa hijiraatti Rabi'u Saanii 23 bara 1439 tamsaasa raadiyoo Danti Haqaa guyyaa roobii isiniif tamsaatudha. Allah ya jaba jabenya gamnu sikaba. Allah ya jaba jabenya gamnu sikaba. Nunin nibine nurra kasi wan nudiba. Nunin nibine nurra kasi wan nudiba. Atinuf gase ya Rabbi unike jaba. Ya jaba jaba jabenya hunda sikaba. Kasi gadi hundi samartu dadaba. Kuwa bekumsa senyutu si olgaba. Kanafu altate khaliku arshike guba. Bakasi malu kambira jiru si guba. Wallahi ultaye rabbinko arshu marrati. Siti amane ilahi rabbi amoti. Sinki jibsisnu abadan jirachu keti. تاتر شرت زلهي الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كاب جمتو تفيد أجيبتو تردفتو تب راديو دانتي هقا كان كابا كبان بادي أنبياء كيسا بي على ترجمتن حواسك إنك قالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجنيف جالا لسنيف كمنو لغينيف تبين كتامر إدو إسن جرتا مرات إسن هذا كبو أكم جرتن لغيني كيسا برادا دادو ببارو نماسا كيسا نغا ديكا قدان نغا أردان كيسا نغا كين كيسا نغا أول ما بلتين تيسا نغا أفنا فيالي نغيني كيسا كنتي برو جرتو دنسا جرتو مشا جرتو غاري جرتو والقلاياتو فدمو يو يا جنة هركفوني أما اللي إرديبني يو يا قلته إلهي قلته سيسهملو قلته رلاين جنين دو أمنون dirqama keenya akkamitti ta'een jedhamu waa takkatti illee makluuqatti hin fakkeeffamu beekumsa keenya miti keefiyyaatti himuun qulqulloofteerraa warra waan hin beekne himu yaa rabbii kiyyaa atummaan kenniif adaba akkanumaan jarattiin ofiin kijibaa nuun hin dhibine nurraa kaasi waan nu dhibaa nuun hin dhibine nurraa kaasi waan nu dhibaa ati nuuf ga'ee yaa rabbii onni kee jabaa. kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota maatiiwwan raadiyoo Daandii Haqaa egaa qophii keenya guyyaa roobii guyyaa har'aa Jaanuwarii 10 yookaan amajjii 2 bara 2010 guyyaa har'aa qabannee dhiyaannee jira qophiin keenya har'a qophii 515 faadha qophii keenya guyyaa har'aa egaa qindeeffannee qabannee dhiyaannee jira hamma xumuraa qophii keenyatti turtiin keessan nu faana haa ta'u jechaa isin affeerra alhamdulillahi rabbil alamin egaa obboleewwan keenya galmee Kadir Muhammad jalatti himatamanii manneen hidhaa keessatti hira arfamaa turan alhamdulillahi rabbil alamin
murtee adabbii kijiba isaan irratti darbe xumuranii alhamdulillahi rabbil alamin guyyaa hardhaa fi guyyaa kaleessa mana hidhaarraa hiikamanii jiran keessattuu gaazexeessitoonni keenya gaazexeessaa Khalid Mohammedii fi gaazexeessaa Daarsan Maasorii kanaan dura raadiyoo Bilaal irratti obboleewwan keenya biyyuma keessa ta'anii mootummaa abbaa irree fuulduratti haqa dubbachuudhaan gaafa qabsoon hawaasa muslimaa dhalatte san argitanii biyyuma keessa ta'anii obboleewwan keenya gaazexeessitoota gameeyyii keenya qabsaa'aa turanidha. Egaa obboleewwan keenya baga gammaddan baga rabbiin isin hiike argitee maatiiwwan isaa wajjin dararamaa turtan manneen hidhatti deddeebi'aa turtan kan isaa wajjin taa'aa turtan baga rabbiin isin gammachiise obboleewwan keenya lakkoofsaan 11 ta'an guyyaa hardhaaf kaleessa hiikamanii jiranii alhamdulillahi rabbil alamin. Egaa obboleewwan keenya galmee kanaadhaan hiikaman irra caalan isaanii akka hiikamanidha alhamdulillahi rabbil alamin. Egaa kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa nutti gammachuu guyyaa hardhaa nutti dhagaameedhaan obboleewwan keenyadhaan baga nagaan hiikamtan akkasumas maatiinis hawaasni muslimaa keenyas baga gammaddan jecha obboleewwan keenya hidhamtoota keenya ammas manneen hidhaa keessatti hafaman ulamoota keenya ustaazota keenya hunda isaanii rabbiin argitee najanu haa baasuu badii takkasiin qabanu. Egaa kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa qophii keenya guyyaa hardhaa keessatti oduu qophii harmee fi akkasumas sagantaa fatwaa raadiyoo daandii haqaa kutaa 13ffaa fi akkasumas marii gabaabduu takka ni qabna. Hamma xumura qophii keenyatti akka nu faana buutan kan isin affeeruu ana gaggeessaa fi qindeessaan qophii kana obboleessa keessan Hamzaa Booranaati. Egaa suduudumaadhaan gara oduutti isin qeessisnaa oduu wajjin turmaata gaarii. Afaaraya miti undalee yooniin bal'iisiin hafka jeelchituu sinillee. Samii khallaqee ol qabee utubaa malee dachii diriirsee bal'isee gargaarsaa malee waa hedduu jira dachii samii gubbattillee waan ajaa'ibaa akka nama ajaa'ibsiisu waan adda addaa waan namni tolchee agarsiisu waama faranjiin halkanii guyyaa mul'isu. Kan ajaa'ibdaa kan rabbi sin dinqisiisu Khaliqa kawnii ka ta'e dhumaan agarsiisu. kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Oduuwwan keenya guyyaa hardhaa akka lakkoofsa keenyatti amajjii 2 bara 2010 guyyaa roobee guyyaa hardhaa qabannee dhiyaannee jira. Oduuwwan guyyaa hardhaa akka isiniif dubbisu waan obboleessa keessan Hamzaa Booranaatiin. alhamdulillahi rabbil alamin. Obboleewwan keenya dhimma qabsoo hawaasa muslimaatiin dararamaa turanii kan yeroo hidhaa isaanii xumuranii mana hidhaa keessatti torbee oliif dararamaa turan 11 hiikaman. Musiboonni 19 kan galmee Kadir Mohammad jalatti himataman oliyyannoon isaanii fudhatama argachuudhaan manni murtii iyyannaa dhageeffatu akka isaan lakkifaman murtee dabarsus humnoonni tikaa wayyaanee ajaja mana murtii diduudhaan musliimoota qulqulluu kana mana hidhaa Qaallittii fi mana hidhaa Baatu yookaan Zuwaay keessatti dararaa erga turan booda guyyaa kaleessaaf guyyaa hardhatti akka isaan lakkisee beekame. Obboleewwan keenya kuniin hamma akka hiikaman murteeffame torbee tokko ol mana hidhaa Qaallittii fi Baatu keessatti kan dararamaa turan yommuu ta'u obboleewwan keenya galmee Kadir Mohammad jalatti dharaan himatamanii dararamaa turan 6 guyyaa hardhaa mana hidhaa Qaallittii irraa 5 ammoo guyyaa kaleessa mana hidhaa Zuwaay yookaan Baatu irraa akka hiikamanii maatii isaaniitti walitti dabalaman beekame jira. Obboleewwan keenya guyyaa hardhaa mana hidhaa Qaallittii irraa hiikaman gaazexeessaa Khalid Mohammad, gaazexeessaa Daarsan Maasorii, Hashim Abdallah, Abdul Jabbar Abdallah, Harun Khairuddin fi Naziif Tamam yeroo adabbii isaan irratti muramee xumuranii hiikamaniiru. Biwal fakkaatuudhaan obboleewwan keenya galmee Kadir Mohammad jalatti himatamanii kan mana hidhaa Baatu keessa jiran keessaa 5 hiikamuu isaanii maddeen gabaasaniiru. Guyyaa kaleessa obboleewwan keenya mana hidhaa Baatu irraa hiikaman obboleessa keenya Kadir Mohammad, Hussein Ahmed, Abdul Hafiz Shifa, Fuad Abdul Qadir, Tawfiq Misbaha akka ta'an beekamee jira. obboleewwan keenya baga nagaan hiikamtan baga gammaddan obboleewwan keenya afanis rabbiin nuuf haa hiiku jennaan. Liyu poolisiin Somaalee guyyaa kaleessaa ilmaan Oromoo godina Harargee lixaa aanaa Haroo guddina Araddaa ibsa keessa jiraatan irratti lola akka banan beekamee jira. Humni liyu poolisii Somaalee guyyaa kaleessaa toora naannoo sa'a 10 godina Harargee lixaa aanaa Haroo guddina Araddaa ibsa keessa jiraatan irratti lola bantee akka turte maddeen raadiyoo daandii haqaa naannicharraa dubbifnee nuuf gabaasanii jiru. Liyu poolisiin Somaalee uummata Oromoo lafti nagaadha jechuun humna raayyaa ittisa biyya wajjiidhaan kora gubbaa turaniif akkasumas loowwan isaanii bishaan obaasaa jiran irratti tasaa dhufuudhaan dhukaasa kan bante yommuu ta'u tarkaanfii ofirraa ittisuu uummanni keenya fudhatee liyu poolisii irraa namni 4 akka ajjeefame maddeen gabaasaniiru. Kanuma wal qabatee liyu
poolisiin Somaalee tarkaanfii guyyaa kaleessaa irratti fudhatame haaloo bahuudhaaf uummata gabayaa araddaa ibsaarraa gara gaadullootti galaa jiran irratti dhukaasa banteen ilmaan Oromoo sadii akka madaa'an maddeen keenya naannicharraa dubbifne nuuf gabaasanii jiru. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Raadiyoo Daandii Qarraa bilbila Hamzaa Boorana jedhama. Akkam jirtan nagaa? Fayyaadha. Nagaa alhamdulillahi rabbil alamin guyyaa kaleessaa ilmaan Oromoo godina Harargee lixaa aanaa haroo guddina araddaa ibsaa keessatti odeeffannoo akka nu kennitanuuf ture. Odeeffannoo akka nu jireenya achirratti yeroo sana jechuun ture. Tole achi turte bakka irra turte. Bakka sana ture bakka namarra ture. Tole mee maaltu jira akkamiidhaan wanni kun ta'e wanni kun yoomi ta'e? Alaal manni makalaafaadha uummata keenya waliin qabeetu wal ga'ee teessisa. Tole. Amma isaanii immoo achi naannee gama duubatti deemeedha magaalaa jiwaayitiidha. Tole. Amma osoo akka jiru ammallee deebi'anii har'a guyyaa har'aa jechuudha. Tole. Kun uummata waraana keenya Oromoodha. Hayyee. Qabanii amattaa qajeelmu fa'a. Tole. Amma mana hidhaa jira. Tole. Makalaafaatiidha. Tole. Amma kaleessa bishaan haroo irratti horii isaanii jalaa oofa. Hidhaa dararaa turan boo kaleessa juutii isaan argee biyyi achi kun humna waraanatiin bulu jirti. Tole. Waan akkanaa kana abbaattiin nu dhabneeti galgalallee sodaa isaanii hara galluu hin dhabne. Hayyee. Uummata sanillee nama akkana geessu makiinaa dhaabanii ambulaansiin hawwii guddina osoo jirtu makalaakaa sodaa halkan iyyaatu Somaalee sodaa halkan iyyaatu. Namni keenya kaleessa nama meeqattuma ta'e? Nama sadii miila keessa dha'aniiti. Tole. Haa kan beeksisu immoo silaa waraanni ofirraa eegaa waraana walitti qabaniiti. Tole. Walgahii teessisu jiranii. Hayyee. Yeroo san oraan tokko deemeeti wanni bira jira Somaalee keessa jira. Hayyee. Tokko immoo uummata keenya bira dhaabbatee uummata keenya kara deemanii. Hayyee. Akkasitti ammaan tana bakka haalli sodaachisaadha boo uummanni keenya irraa buqqoo ganda isaanii irraa qawwee irraa kan irraa kan buqqoo qabnaa jedhanii kaya garsa guuratanii gabbaanan qawwee isaanii deebisanii. Hayyee. Amma ganama kana eegalee ammallee sila nama dhiira jiran achi keessa gaadulloo keessa aanaa gaaroo guuti gaadulloo. Wal deemanii amattaa hajaan. Tole. Bakka akkasi qaban qawweerraa kanillee hin qabne isa bichaa qabaniituma mana hidhaa jira amma inni. Kaleessana Somaalota irraati namni ajjeefame jira? Somaaleen duute. Tole. Keenyallee nama sadiidhaan miila keessa uummata garuu gala deemuudhaan gaasaa uummata gala deemu. Tole amma haalli jiru guyyaa har'aa amma Ahmed Xaanii eessattidhaan? Indaamna isa qabaniiti harka isaanii jira. Uummata keenuu fidii waraana keenuu fidii jedhaniiti qabanii. Tole. Somaaleen tuqanii keenya naannessu jiran bakka keenya bakka isaan fardi isaanii keenyuma irratti malee uummata Somaalee duratti qabu jiran malee kun waan biraatiin. Ayyee amma haalli qabatamaan amma jiru maal fakkaata? Haalli qabatamaan jiru kan beektaa? Qawwee keenya irraa hiikanii akka dijuwaayitiin keenya dhootti barbaadan. Tole haala kana keessatti uummata keenyaaf maalidha amma ergaan isin qabdan? Waa takka afaan irraa wallaallee kana haala alee guyyaa guutuu keessa teenyee ollee bakka uummanni waan akka ta'u dhabeeti bakka midhaan qamadii kana nyaachuu dadhabeeti midhaan jijjiirrataa jira qamadii fudhatanii isaan midhaan hin jijjiirratan isin quba qabdanii jaaniiti uummata keenya qabanii bakka makiinaa fi qabeenyi isaanillee yanaa qabanii taa'u jiran yommuu. Tole hayyee mee waan jiru nulleen hordofnee isin quba qabaanna hedduu galatooma odeeffannoo nu kennu keessaniif nagaatti. Hayyee tole nagaatti. Guyyaa kaleessaa mootichi beekamaan seena qabeessa ta'e Toofiq Usmaanee Muhammad gama fuula rabbitti akka imalee dhagahame. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Rabbiin jannataan isa haa badhaasu. Guyyaa kaleessaa bakka abbootiin amantaa maanguddoonni qeeroon baay'ee jiranitti godina Harargee aanaa midhaagatti sirni awwaalcha isaa bifa oo'aadhaan akka geggeeffame maddeen keenya odeeffannoo nu dhaqqabsanii jiru. Gootichi kun akka maddeen keenya nuuf gabaasanitti gootichi kun bara 1969 akka lakkoofsa biyya keenyatti umrii isaa 17tti biyya Somaaleetti qabsoo jalqabee bara 1973tti sooressa jaarraa abbaa gada wajjin walitti dabalamuudhaan qabsoo bilisummaa Oromoo finiinsaa akka turan nuuf gabaasanii jiru. Maddeen keenya akka nuuf gabaasanitti gootichi Toofiq Usmaanee Muhammad amma guyyaa du'utti bilisummaa uummata keenyaa eeggataa kan ture yommuu ta'u gootichi kun hamma lubbuun isaa dabartuttis kan hin fuune yogguu ta'u yeroo sababa gaafatame yeroo uummanni kiyya bilisuume fuudha jechaa akka turee fi umrii isaa 57tti gara ganda akiratti akka imale beekamee jira. Rabbiin isaaf haa araaramu.
namni Abdiisaa Nagaasoo Gidaadaa ofiin jechuudhaan magaalota garaagaraa keessa deemuudhaan sobaan uummata nyaata ture to'annoo jala oole. Namni kun ji'a muraasa dura naannoo Shaashamanneetti yuunivarsiitii Jimmaatti barataa meedisinii waggaa 5ffaa ture. Waggoota dheeraa hidhameen amma bahee Jaalnadhii Gammadaa Baqqala Daawanoofaa biraa bahee jedhee uummata sobaan kan nyaata tureefi yeroo sanitti Abdiisaa Nagaasoo ofiin jedhee sobaan of guddisee ilma Dr. Nagaasoo Gidaadaa of godhaa akka ture gabaafamee jira. Yeroon dhimma isaarraa odeeffannoon baatee uummanni itti baru naannicharraa baduudhaan tibba kana ammoo godina Harargee Lixaa Galamsoo keessa bahuudhaan kijiba isaa afuufuu yeroo jalqabetti uummanni keenya tokkummaadhaan to'annoo jala akka oolche beekamee jira. Abdiisaa Nagaasaa naan jedhan hidhamtoota achi buuteen dhabamtee bakkan beeka jechuun uummata dogongorsuuf kan yaalee fi Jawaar Mohaammed waliin qaceellotu wal quba qaba jedhee fakkeessuudhaan odeessan ture buta'u namoota bira of jala hiriirsuuf yaalii taasises osoo hin milkaa'in harkatti akka fashalee beekamee jira. Haa ta'u malee qeeroon dubbiin nama kanaa erga ifa bahee booda hordoffii cimaa godhaniin guyyaa kaleessaa osoo miliquuf yaalaa jiru to'annaa jala oolchuun yeroo ammaa harka poolisii Oromiyaa jala akka jiru gabaafamee jira. Godina Booranaa aanaa Mooyyaleetti gaafii daangaa fi bulchiinsa aantummaa uummata qabu jijjiiramoo aab galgaloo bagga jooti wal qabatee gaafiin barattoota waan deebii dhabeef ammajjii tokko bara 2018 hamma guyyaa har'aatti barnoonni addaan akka cite maddeenni gabaasanii jiru. Manneen barnoota magaalaa Mooyyalee fi magaalaa Tuqatti barattoonni gaafii isaanii bifa seera qabeessa ta'een gaafatanis qaamni hamma yoonatti barattootaadhaaf deebii kenne akka hin jirres maddeenni kennanuuf gabaasanii jiru. Yeroo duraatiifis sababa waraana daangatii wal qabatee barnoonni addaan cicitaa kan turee fi ammas immoo barattoonni gaafiin kenna bulchiinsi godina Booranaa Abliiban Areerootiin ukkaanfamee barnoonni kennas addaan kutamee jira jechuudhaan nu gabaasanii jiru. Kana ilaalchisee barattoonni mana barnoota qophaa'ina Mooyyalee ammajjii 11 bara 2018 uummanni bal'aan akka walitti qabamuufis waamicha kan dhiyeessan ta'us maddeenni kennanuuf gabaasanii jiru. Barattoonni komii isaanii dhageessisan kun akka jiranitti fedhiin uummata keenya osoo hin eeggamin nama uummanni jaalatu fuudhanii nurraa jijjiiruun gonkumaa hin ta'u. Barattoonni kunniin akka nuuf gabaasanitti hamma guyyaa kaleessatti barattoota adamsuudhaa fi maqaa barattoota fi qeerroo barreessanii gara godinattis basaastonni dabarsanii akka jiran maddeenni keenya kun nuuf gabaasanii jiru. Deeggarsi lammiif taasisu ammas roga hundaan cimee itti fufee jira. Dhalattoonni aanaa jalduu jiraattonni magaalaa Finfinnee mata duree wal bira jirra jechuun dhaadannoo daangaa keenya dhiiga keenya lammii keenya humna keenyan jedhu qabatanii imala lammii keenya naannoo Somaaleerraa sababa Oromummaa isaaniitiin yakkamanii buqqaafamanii fi guyyaa 24 baatii 4ffaa bara 2010 godheen onnee imimmaaniin guutameen buqqaatota buufataalee 4 ciroo qunni hirnaa yookaan xuulloo fi aanaa doobbaa keessatti argaman gaala konkolaataa 4 tilmaaman qarshii 525tti tilmaamamu roozii kuntaala 100 daakuu kuntaala 250 fi hucculee adda addaa qabatanii lammiif birmannaa akkaan dinqisiisaa taasisuudhaan nagaadhaan gara handhuura Oromiyaa Finfinneetti akka deebi'an maddeenni gabaasanii jiru. Qeerroon roobee garjeedaa waraqaa hayyamaa deemsa karaa aanaa leemmuu fi bilbiloo irraa dhabanii sodaa tokko malee midhaan nyaataa fe'anii godina Baalee aanaa laga hidhaa beeltoo buufata qubannaa addeellee fageenya kiiloomeetira 460 ol irratti argamtu deemuudhaan uummata keenya lafa isaanii irraa shiira isaan irratti xaxameen buqqaanii jiran arguun jajjabeessanii akka jiran maddeenni gabaasanii jiru. Nuti wal malee homaa hin qabnu qarqaarsi keenya gara fuuldurattis cimee itti fufa jechuudhaan gadaan gadaa bilisummaati jechuudhaan qeerroon roobee garjeedaa tokkummaadhaan haala rakkisaa jiru hunda keessa qaxxaamuruudhaan hawaasa keenya akka daawwatanii fi qarqaarsa akka dhaqqabsan beekamee jira. Qarqaarsi hawaasni keenya kan kaaba Ameerikaa State South Dakota magaalaa Sioux Falls Afooshaa Arsii fi magaalaa Lakkuu Minnesota Minneapolis sikkoo mandoo uummata keenya naannoo Somaalee irraa buqqaafamanii aanaa Dalloomannaa iddoo Barraaq jedhamutti rakkata jiran deeggarsa cimaa akka taasisan maddeenni gabaasanii jiru. Oduuwwan biyya alaa Angaa'onni Saudi Arabiyaa maatiin Sheikh Salman Al-Audaa akka karaa tokko hin deemne uguramu gabaafame. Angaa'onni Saudi Arabiyaa maatii Sheikh Salman Al-Audaa akka biyya irraa hin sossoone ugura sochii irra kaa'e. Angaa'onni mootummaa Saudi Arabiyaa maatiiwwan Sheikh Salman Al-Audaa 17 ta'an irratti ugura amnaa kan irra kaa'e ta'uun gabaafame. Sheikh Salman Al-Audaa ulamaa musliimaa sadarkaa addunyaatti beekamtummaa guddaa qaban keessaa hooggantoota keessatti kan ramadamu yommuu ta'u, Sheikh Salman Al-Audaa ulamoota September 7 bara 2017 mootummaa Saudi Arabiyaa hidhatti darbe keessaa tokko yeroo ta'u hanga ammattis mana hidhaa keessatti dararamaa jira. Maatiin Sheikh Salman Al-Audaa yaada miidiyaaf kennan irratti yaada kennaniin maatiin Sheikh Salman Al-Audaa biyya Saudi Arabiyaa gadhiisanii deemuuf yeroo
qophaa'an aangaa'ota mootummaa Saawud Arabiyaatiin agama biyya takka hin sossoone uggurri akka irratti darbame kan hubatan ta'uu dubbatan aangaa'onni waajjira sakatta'iinsa lammiilee yookaan dhimma haajaa alaa yaada yeroo kennan akka maatii Sheek Salmaan Alawdaarraa uggurri biyya keessaa karaa tokkollee hin baane dhorgu akka ajajni masara aangaa'ota malikoota irraa ajajni isaan gahe eeruun kan ugguran ta'uun himame akka maatiin Sheek Salmaan Alawdaa Human Rights Watch himanitti Sheek Salmaan Alawdaa sababni itti hidhame yeroo wal dhabbiin mootummaa Qaxaarii fi garee biyyoota galoo galaana Arabiyaa Saawud Arabiyaan hoogganamu jidduutti rakkoo mudatu akka garee Saawud Arabiyaan hoogganamu deeggaruu agarsiisu fuula peejii isaa Twitter irratti barreessuu gaafatame waan mootummaa Saawud Arabiyaa deeggaruu dideef kan hidhame ta'uu Human Rights Watch himan jechuun dhaabbanni oduu Al Jazeera gabaase. mootummaan Qaxaar wal dhabbii biyyoota galoo galaana Arabiyaa jidduutti mudate furuuf gargaarsa dippiloomaasii akka barbaadu dubbatan oduu himtuu ministeera dhimma haajaa alaa biyya Qaxaar Lulwaa Alkaatiri akka jedhanitti uggurri irratti gaggeeffame biyya isaanii irratti miidhaa qabeenyatii fi haamilee akka isaan irraan gahe dubbatan biyyatti isaanii Qaxaaris wal dhabbiin biyyoota galoo galaana Arabiyaa wajjin jiru karaa dippiloomaasiitiin akka furmaata argatu kan barbaadu ta'uu dubbatan biyyoonni miseensa galoo galaana Arabiyaa Saawud Arabiyaa Egypt United Arab Emirates fi Bahrain mootummaa Qaxaar himata dhara shororkeessitoota deeggarti jechuun yakkuun hariiroo dippiloomaasii fi siyaasas ta'ee michooma dinagdee Qaxaar wajjin qaban irratti qoqqobbii qunnamtii lafaa baaraa fi qilleensaan qaban hunda kan adda muran ta'uu ni yaadatama oduu himtuu ministeera dhimma haajaa alaa biyya Qaxaar Lulwaa Alkaatiri kana kan dubbatte erga jiilli wiirtuu dhaabbata mootummoota gamtoomanii dhiibba fi tarkaanfiin biyyoonni galoo galaanaa fudhatan qoratu irratti qorannoo geggeessan booda gabaasa baasaniin tarkaanfii fudhatameen uummanni naannoo kana keessa jiraatan akka miidhamaa jiran erga dubbatan booda ture kan dubbate ta'uun gabaafame Lulwaa Alkaatiri dabalataanis akkana jechuun dubbate mootummaan Qaxaar wal dhabbii biyyoota galoo galaana Arabiyaa wajjin jiru karaa dippiloomaasiitiin furuuf deeggarsa hawaasa addunyaa gaafachuu ture ammas furmaata fiduuf carraalee jiran hundatti kan fayyadamu akka ta'e konfiraansii Doohaatti godhame irratti dubbatte jechuun dhaabbanni oduu Al Jazeera gabaase jeettoonni mootummaa Israa'el battala waraanaa naannoo magaalaa Damaasqootti argamu haleeluun isaanii gabaafame akka gabaasa argame irraa hubachuu danda'ametti jeettonni waraanaa mootummaa Israa'el battala waraanaa humnooti mormitoota Siiriyaan daangaa magaalaa Damaasqootti argamu irratti haleellaa jeettii gaggeessuu isaanii dhaabbanni oduu Reuters gabaase akka humnootni waraanaa mootummaa Sooriyaa irraa argame agarsiisutti jeettonni Israa'el qubsuma humna waraanaatii fi kuusa meeshaa irratti haleellaa gaggeessuu isaanii dubbatan dhimma kanarratti yaada akka kennan kan gaafataman muummichi ministeera Israa'el Benyamin Netanyahu tarkaanfiin jeettonni Israa'el fudhatan sirrii ta'uu isaa ragaa bahan haleellaa jeettonni Israa'el fudhatan kanaanis wiirtuu misaa'ilaa kaaba bahaa magaalaa Damaasqootti argamu wiirtuu misaa'ilaa Quxeeyfaa jedhamuun beekamu akka haleelan gabaafama akka muummichi ministeera Israa'el Benyamin Netanyahu jedhanitti misaa'illi Sooriyaa irraa wacafamu akka Israa'eliin hin dhaqqabne godhuuf kan wiirtuu misaa'ila kana haleelan akka ta'e dhaabbanni oduu Al Jazeera gabaase mootummaan Israa'el sagantaa qubsuma manneen karaa seeraan alaatiin bara 2017 keessa West Bankitti ijaaraman akka raggaasiftu beeksifte mootummaan Israa'el sagantaa qubsuma karaa seeraan alaatiin manneen haarawaa 6,742 ta'an West Bankitti bara 2017 ijaarsise akka raggaasisu beeksise mootummaan Israa'el naannoo West Bank kanatti manneen karaa seeraan alaatiin ijaaraman 1,000 ol ta'an kan raggaase ta'uu ministeerri humna waraanaa biyyatti dubbate dabalataanis ministeerri humna waraanaa guyyaa boruu sagantaa karooraa qubsuma bara 2018 qabameen ijaarsa manneen 1,285 koree olaanoo sagantaa qubsuma Juudiyaa fi Samaariyaa jedhaman kan West Bankitiif akka dhiyeessan ministeerri humna ittisa biyyatti dubbatan ministeerri humna ittisa biyyaa Avigdor Libreeman yaada kenneen sagantaa karooraa qubsuma bara haarawaa kana keessatti manneen haarawaa 2,500 ta'an iddoo qubsuma 20 akka ijaarsisuuf karoorfatan eeruun mootummaan akka isaaniif mirkaneessuuf kan gaafatan ta'uu dubbatan dhaabbanni miti mootummaa teessoo isaa Israa'el jiddu galeessa godhate sagantaan qubsuma West Bank karoorfame kana gufuu nagaa jechuun kan qeeqe yeroo ta'u mootummaan Israa'el karaa seeraan alaati West Bank fi Baha Jerusalemitti manneen 600 kan ijaarse ta'uun ni beekama jechuun dhaabbanni oduu Al Jazeera gabaase kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa oduuwwan keenya guyyaadhaaf qabannee dhiyaanne kana fakkaatu qophiiwwan keenyaaf wajjin turmaata gaarii arjummaan kee andumu rabbi nu gargaare imaana nu guute sabri nu ijaare arjummaan kee andumu rabbi nu gargaare imaana nu guute sabri nu ijaare
مسلموت جتون نما والجعلتو أول اتهاته ولمرهتو الرب ثاني وللراتفتو دقق ثاني ولفرقتو يومي يوتانا ولفياد خيري إيمانا نوغوتي صبري نجاري إيقا كبجمتوتا في dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandiyaa oduuwwan keenya guyyaadhaaf qabannee dhiyaannee kana fakkaatu kadhattaan sudhaan gara qophii harmeetti sinceessifnaa qophii harmee obboleessi keenya Kaab Ismaa'eel qabatee dhiyaatee jira. Egaa waa'ee guddisa ijoollee irratti obboleessi keenya Kaab Ismaa'eel qophii qindeeffatee kan qabatee dhiyaatu itti dhiyaadha. Isarraa mul'ata shufti kulli khayrii إيمانا نوغوتي صبر نجاري بك وليد بهند والجاللا واللبون تنتهو غنما قلقلا وبوليسا في عدا لبو ساجالا حال مسلم توتا خنفقو فلالا مئة وججرو دخ والجاللا نمني بروفيتا تاريخ الرابري إيمانا نوغوتي صبر نجاري نيكي هدو قادا يا أمي قلني كي هنغن تابو يا أمي كزان كيسي قلهن دومو يا أمي حرمي وفين حرمي قرباني بكيدو كوي سنيتي آتي علمت غرطو سارت سيئے سکتی اوده شمبنا من تیسرا آخر سکتا بادشاہ ترانی فی روم من تنا سبچوک ملن اسی یادت چیزنا حرمي بسم الله الرحمن الرحيم مقارب بيلته أكان رارما في أكان دي فمن ما قلتهن إيقلا بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نجا في رحمن ربي إرجما خينيا خبجما في جالتما نبي خينيا محمد صلى الله عليه وسلم ما تونسا صحابتا في ورين خراق جلو تر إرجما ربي جل ديمن هندرتي نجا في رحمن ربي هاجرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرتن خبجمتوتا لقيفتوتا ماتي راديو دانديكا نجا في خبجان خينيا bakka jettanitti isin haga hojan kabajamtoota jaalatamoo maatii raadiyoo daandeeqaa kun qophii harmee guyyaarraa sagantaa Januaarii 10 bara 2018 yeroo ta'u qophii guyyaarraa keessatti mata duree tartiiba guddisa daa'immanii hawa muslimaa hordofuu qaban mata duree je'uun qophii harmee sagantaa torbaanii guyyaarraa qopheeffanne akkasii gadii kanatti qabannee dhahannee jirra. turtiin keessan roojjiyaa ta'uun afeerraa keenya jechuun kan isin afeeru qopheessaan sagantaa tanaa ana obboleessa keessan Kaab Ismaa'eel. إيمانا قابل تركبو ربو ما أفجالته ربي بجج جبو الكي وججرتو دندا يواكبو مي قلبي دالالا تينا قاف دري إيمانا نوغوتي صبر نجاري ترتيب hawan muslimaa daa'imman isaanii itti guddisan wanni maatii muslimaa waa hundaa ol hubachuu qabayyoo jiraate daa'imman ni'imaa guddoo ilma namaatiif kenne tahuu hubachuu qaban maatiin muslimaa yoo tarbiyaa gaariidhaan daa'imman isaanii guddisan galanni rabbi tokko biraa isaan argatan guddaadha garuu yoo daa'imman keessan kana kennaa rabbiin isiniif kenne tahuu hubachuun tarbiyaa diin islaamaatiin yoo giddisuu baattan dhugaa isin rabbii keessaniif galatan galchine tartiiba hawan daa'imman isaaniitti guddisan qabxiilee muraasa haa daawwannu tokkoffaa yeroo daa'imman dura dhalatan gurratti azaanu ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam daa'imman yeroo dura dhalatan akka gurratti azaannu nu ajaje itti aansuunis maqaa gaarii akka isaaniif filannu nu ajaje maqaa lamaan kanaas akka isaaniif filannu nu gorse Abdullah gabricha rabbii jechuu fi Abdurrahman gabricha rahmataa maqaa jaan nu filate lammaffaa haqiiqaa daa'imman irraa godhu maatiin muslimaa yeroo daa'imman keessan dhalatanii torbaan tokko yookaan guyyaa torba gahan haqiiqaa irraa godhuu qaban haqiiqaan tunis rifeensa isaanii irraa haduudhaan sadaqaa irraa baasuu qaban sadaqaan tunis re'ee yookaan hoolaa qaluun taha ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan haqiiqaan daa'immaniif godhamtu tun yoo daa'imni dhiiraa dhalate haqiiqaa irraa godhuudhaan daa'ima kana dhayina irraa qabuu qabna yookaan qolarraa huuba fuudhuu qabna jechuun gorsan sadaffaa jecha kalimatu xayyibaa isaan barsiisu kunis kan tahuu qabu yeroo daa'imman jabaatanii ol guddatan jecha rabbii ol tahee kalimatu xayyibaa maalummaa fi hiikaa jecha kalimatu xayyibaa isaan barsiisuu isaanirraa eegama yeroo daa'imman keenya afaaniin dubbachuu fi haasawa baran kalimaa xayyibaa yookaan laa ilaaha illallah jettu
isaan barsiisuu qabna. Afraffaa daa'immaniif moodeela yookaan fakkeenya ta'uu. Haawwan musliimaa wanni isaan hubachuun irraa eegamu yoo jiraate daa'imman waan dhagahanii fi waan itti himameerra waan hojiin hojjetamu waan qabatamaan dalagaadhaan argan akka fudhatan hubachuun murteessaadha. Kanaaf daa'imman musliimaa waan dhagahanii fi waan itti himame daran hojii haadhaa fi abbaan dalagan qabatamaan ijaan argan waan jala deemaniif haawwan musliimaa qabatamaan hojii fakkeenyi taatu hojjechuun moodeela ta'uu qaban. Hojiiwwan isaan irraa eegaman keessaayis waqtii salaataa sirnaan eeggatanii salaata fardii 5 salaatu. Yeroo salaata fardii kana salaatan ammoo yeroo hunda wayitii osoo adda hin faalleeysiin waqtii muraasa taatetti salaatuun isaan irraa eegama. Fakkeenyaaf haawwan musliimaa yeroo nuti salaata fardii salaannu yoom akka ta'e adda baratanii tahuu qaba. Haawwan musliimaa yeroo salaanni fardiitti salaatamu sirna eeggatanii kan salaatan yeroo ta'e haalli kun ammoo sammuu daa'imman keenyaa keessatti hubannoo cimtuu uuma. Haalli kunis waan nuti hojjechaa jirru waan ijaan argan akka hojiirra oolchuuf nu faana bu'an isaan gargaara. Kanaaf haawwan musliimaa yeroo hunda salaata fardii 5 yeroo isaa eeggannee salaatuun hojii fakkeenyummaa gaarii waan ta'eef dhimmi kun dhimma maatiin xiyyeeffannoo cimtuu itti kennuu qaban waan ta'eef haawwan sirritti itti yaaduu qaban. Daa'imman isaanii yeroo haawwan isaanii qur'aana qara'an yeroo hunda isaan arguu qaban. Sagalee haawwan musliimaa yeroo qur'aana qara'an isaan dhaggeeffachuu qaban. Kunis kan ta'uu qabu bifuma wal fakkaatuun yeroo beekamaa murtaawaa fi bakka beekamaa ta'etti akka ta'uu qabu beekuu qaban. Daa'imman yeroo haawwan musliimaa yeroo hunda yeroo murtaawaa fi beekamtuu taatetti sagantaadhaan qur'aana qara'an argan guyyaa hunda yeroon san geesse haawwan isaanii maal akka sagantaa qaban maal akka hojjechuuf deeman jalqaba waan hubataniif haalli kun daa'imman yeroo hunda haawwan isaanii jala deemuun akka isaan fakkeenya godhatan waan isaan gargaaruuf haawwan haala kanarratti iftiisuun hojii idilee guyyaa isaanii godhachuun daa'imman isaanii akka faana isaanii bu'an godhuutu irraa eegama. Daa'imman hojii haadhaa fi abbaan isaanii dalagan fakkeenya godhachuun jiruu isaanii guutuu kan hordofan yeroo ta'u haalli kun ammoo yeroo nuti salaata fardii 5 keenya yeroo murteessituu taate waqtii salaataa eeggannee salaannu yeroo quraana keenya yeroo hunda sagantaa eeggannee qaraanu hojiin nuti itti jirru tun hojii laaftuu akka salphaatti ilaalamtu osoo hin tahin hojii akkaan barbaachiftuu taate akka hojjechaa jirru waan hubataniif adeemsa keenya jala deemuudhaan nu faana bu'an. Nutis hojii keenya kana akka nu faana bu'anii nu wajjiin itti seenan isaan kakaasuu fi hamilee kan nurraa eegama. Haawwanis ta'e abbootiin daa'immanii ijoollee isaanii uffata sunnaa islaamaa uffatanii akka ibaadaaf isaan faana bu'an harka isaanii qabatanii uffata sunnaatiin miidhaganii urgeeffatanii isaan faana bu'an hojii khayriitti seenan isaan gargaaruun dhimma fakkeenyummaa gaariidhaati. Haalli kunis mallattoo yookaan asxaa eenyummaa amantii isaanii akka barbaadanii argatan isaan gargaara. Shanaffaa yeroo hirribaaf qophaa'an seenaa gaggaarii islaamaa isaanitti himu. Haawwanis ta'e abbootiin daa'immanii yeroo hirribaaf qophaa'an seenaawwan mimmiidhagoo fi barnoota seenaa islaamaa qaban keessaa kan isaaniif hubannoo cimtuu kennu filachuun seenaa isaaniif seeneessuu isaan irraa eegama. Seenaawwan kanneen haala kanaaf isaan gargaaru keessaa seenaa ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam, seenaawwan sahaabota radiyallahu anhum, qissaa fi siiraawwan qur'aanaa keessatti himaman isaaniif seeneessuun keessi isaanii jaalala diin islaamaatiin akka booji'amuu fi guutamu warreen gaggaarii kana akka fakkeenya godhatanii jireenya hegeree isaanii keessatti itti fayyadaman isaan gargaara. Haalli kun ammoo dhaamsaa fi suuraa akkaan cimtuu abbootii taate sammuu isaanii keessatti waan kaayuuf dhimmi kun hegeree daa'imman keenyaatiif akka murteessaa waan ta'eef haawwanis ta'e abbootiin daa'immanii dhimma kanarratti xiyyeeffannoo cimtuu kennuun daa'imman isaanii karaa kanarratti guddisuutu irraa eegama. Yeroo dheertuu daa'imman wajjiin dabarsu. Qabxii 6ffaa yeroo dheertuu daa'imman wajjiin dabarsu. Daa'imman keenya madrasaalee fi manneen barnootaa naamusa gaarii daa'imman barsiisuun fakkeenya tahanitti akka baratan isaan galmeessu. Barnoota isaan madrasaa fi manneen barnootaatti baratan hordofuu fi isaan gargaaru. Haala madrasaa fi manneen barnootaa keessatti isaan garsiisan barsiiftotaa fi ustaazota isaanii wajjiin hariiroo fi walitti dhufeenya gaarii uumuun yeroo irraa hordofu
cinaacha cimaa isaan qabanii fi cinaacha laafaa isaan qaban adda baafachuun bakka laaffatanitti deeggarsi barbaachisu akka kennamuuf bakka cimanitti akka daran jijjiirama barbaadamu fidan tumsa gahaa isaaniif godhuun murteessaadha. Kana godhuufis tahee haala kana adda baafachuuf yeroo gahaa isaaniif kennuun deeggarsa barbaachisu isaaniif godhuun murteessaadha. Qabxii torbaffaa yeroo hunda haala hunda keessatti isaan deeggarru carraa uumuu qaban. Haalli mana keessa jiraannutis tahee iddoon nuti keessa oollu haala barnoota diin islaamaa isaan barsiisuuf isaan gargaaru akka ta'u haala hunda mijeessuun haala haadhaa fi abbaan sirritti itti yaaduun irraa eeggamu ta'a. Marii hawwanii fi abbootiin isaanii wajji gaggeessan keessatti akka yaada isaanii sodaat akka malee walabummaan ibsatan ilaalcha isaanii ibsan mirga guutuu isaaniif laachuu qabna. Qabxii saddeettaffaa hojii khalaqaatiif isaan kakaasu hawwan muslimaatis tahee abbootiin isaanii fedhii fi dandeettii daa'imman isaanii qaban ergaa baafatan booda haala daa'imman isaanii fedhan carraa isaanii itti yaalan carraa uumuudhaan tumsa isaaniif godhuu fi isaan cinaa dhaabbachuu qaban. Dandeettii fi ogummaa qabanitti akka boonanii fi ifitti amanamummaa horatan isaan jajjabeessuu qabna. Qabxii saglaffaa hiriyoota isaan wajji jiran dhiheenyatti hordofu. Hiriyoonni daa'imman keenyaa eenyu akka tahan sirritti qorachuun haalaa fi hojii isaanii adda baasuun hiriyoota naamusa gaarii fi haala amala bareedaa qaban isaaniif filuun akka dhiibbaa hiriyaa faallaa taheen karaa qajeelloorraa hin dabne eeguun dhimma maatiin xiyyeeffannoo cimtuu itti kennuu qaban keessaa tokko. Kabajamtoota dhaggeeffattoota maatii raadiyoo Daandiiqaa sagantaa keenya qophii harmee guyyaarraaf qopheeffanne asirratti golabuu keenyaan duratti fedhii rabbiitiin torbaan sagantaa biraatiin hanga wal garruu nagaa fi rahmanni rabbii isin irratti haa jiraatu jechuun nagaan tura isinin jenna. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Kamaleen addunyaan hundinuu if duuban ulaale duubarra dafne taane akka malee rahmatuma keetii yoo nu furte malee qasaaruu fideemna duniyaa akhirii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Egaa akka bajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo Daandiiqaa qophii harmee kanarraatii barnoota guddaa akka argattan obboleessi keenya qabxii 9 tuquudhaan egaa waan bareedaa dhaamsa bareedaa nuuf dabarsee jira warra dhagahee itti fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Egaa kanatti aansuudhaan qophiin alfataawaa raadiyoo Daandiiqaa kutaa 13ffaa guyyaa har'aa qindooftee nuuf dhiyaattee jirti. Obboleessi keenya Maamman Raabii fi ustaas keenya kabajamaan Sheek Jibriil Qamar qophii qabatanii dhiyaatanii jiranii itti dhiyaadha. Yoonif dhugoonfatee caalaa nabiyyicha quraana hadiisaan daandiisaa tolfacha yoonif jiraatee jiru rabbiif jecha sirratti arjoome rabbiin ni'maa gaarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Hongahee xiqqaate namniif dallamu namni rabbi dhiise nama biraa yaamu. Ibadaan isaalleen irraan qeebalamu rabbiin sitti aaree sittiin fayyoomu rabbiin keenya guddaan shirkiin araaramu isiin tunamtuudha ifeegikka gaarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaaree imaana nu guute khayriidhaan nu jaaree. فتوى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون قالتهم فني خالق موتي قلته الحمد لله كربي ولي نقه سينا دين كنا ديكو دبدا وانتنك ليسته غريه نرغي غري علماء عيرا دغه ديكو سيهما هقوما هم نادنده جبادا مردو دبرين هرف نقه نوحانا السارو خالق نموتي قلته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ما بعد أكن جرتنا خبجنتوتا حردفتوتا راديو دانديقا كان كابا كان كبا كان بها كدها حمد كيسان بكما اسم جرتنا التين جيني كينيا خنجار لا خانون الرمد سنة كابو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إجا خبجنتوتا حرد
hordoftoota keenya kun sagantaa alfataawa kutaa 13 sagantaa gaafilee keessanii fi deebisaa itti kenninu kan ustaada keenya Sheek Jibril Qamar al-Aruusin isinii dhiyaatudha. Egaa buliiwwan gaafii gaafattan hundi keessanuu galatoomaa jazakumullahu khairan rabbiin beekumsa isin haa dabalu nama waan dhageetti hojjetu rabbiin isin haa taasisu isin jecha egaa hundi keessanuu qaama qalbiin hordofaan affeeraa teenya gabaabinumaan gama sagantaa keenyatti isin dabarsaa tuttiin keessan nu wajji haa ta'u. irra harca'ee sahaaban hedduu shahiida irratti tahee gariin isaanii sayfin dhahamee madaa'ee duniyaan qabaan hundinuu irra manca'ee akhira martuu biyya jalatti dacha'ee jabaadhaa martuu dabareen har'aaf nu gahee nu haanassaroo khaaliqni mootee ol tahee. alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama wa barik wa an'im ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in amma ba'd. أيها المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتي وأوقاتكم وبارك الله فيكم وفي علمكم وفي ذريتكم وجعلكم الله مباركين حيثما كنتم. ورا ملك ونفسي لربنا هاتايس ورنلقي فتن برنامجكنا الفتاوى على راديو أغرتني دندي حقائرتي ورا حق الراديو ربنا هاتايس ورا حق قبط ربنا هاتايس ورا خيري كنا مي دنيا فاكرت اللي ملك ربنا هاتايس جتشولن غافلين التجرتو ديبسود أن إيجلا سنندرت تسون الأمتلو هرمون دعائين تدمت اللي مرادك سرب هاجوت جتشولن وني تكو تكو مو غافلين اسنو إرجتني اللي كرا برزكين كانوا قنديسو محمد رابعي إمام الرابطين wanni tokko tokko agartanii ka nu jala hafullee jira takka sagaleen gadi qabamuudhaan dhageetti dhabaadhaan takka hoo gaafileen agartanii irra deddeebi'oo ta'uudhaan tokko keessa gatuun hin mala yookaan wanna biraatinuu namni dhiifatuun hin dara karaa sayin agartanii nurra laaltanii yoo gaafiin tokko isin jala hafu taate torbaanitti ifa nu baaftanii nu ergu hin dandeettanii gaafin gariin deebiin isallee kanuun gadiin fa'aa jiraatu mala dhiisuun ni mala namni hunduu agartanii kanaafuyyuu akkasitti guyyaa biroo agartanii gaafii nu deebisuu ni dandeettan ni deebi'allee inshaallah guyyaa torbaanitti yoo rabbi fedhe amma gaafileen na bira jirtu qarraa gaafilee haga 30 wahii na fakkaata inshaallah isinii deebitii yoo rabbi fedhe warra milkaaf rabbina haa taasisu warra ربي قلنا ربنا هاتايسو خرا خيري دا غافي اوبليسي كينتو كنا غافتو نمني مولده دلغو احتفال مولده كان دلغو تكاو كلاكينياتكم مشركه جدمو مبتدئ جدما لك اني مشركا جدمو مشركا متي مولده دلغون بدعه دا نمني سدلغو مبتدئ جدما مالي بدعان كل بدعه عمليتي بدعه اعتقاديتي متي بدعان كفرسيسو بدعه اعتقاديتي يو عمليته غتنين كفرسيسو نمني مولد دلغي دوغما بدعه دلغي واني كل مبتدئ دملي كفري يوكان وانا كيتجيسو انقبو كنافو علماء كيتتي ولبا قبن درو مره غرين علماء اكابر علماء ايراك اتدلغي جرا ك مولد دلغي جرا غرين مو كان دلغي جرا كيت ولبني وني قدموه كايفو سببا غرتني ترين موتو الكاتي توكو توكوف وان يرتو الأبني في على كل حال إنه مشركا جدامو مبتدئ جدامي يا مالي ورا ربك يلشي كررك ربنا هتايسو سبام مبتدئ جدامو الليف وأن مولدها كانت وقم سندرة دبنتي سها نبي محمد عليه الصلاة والسلام دلو توفيتي كوادلك هنجرو صحابة نبي محمد كأكمل إنسان جارة نبي محمد عليه الصلاة والسلام كجارة أكجارتي أكا عمر فا أكا سيدنا أبو بكر فا أكون سن سيدنا علي فا أرمون أقرتني أكمل جالة سن نبي محمد عليه الصلاة والسلام قيام تك احتفال قرني في هنجرو إنه هنا محمد عليه الصلاة والسلام قيا في كيس قيان ما صوم تجنن قيا كيس على الرجل قيا سنين صوم يؤنو قيا الأمسا كنافو كرم رسول الله عليه الصلاة والسلام فين سن قبته ملك كرابرو قبتون برباش سامتي بوليس كيني توكو كجلو ملي غافي نما توكو بير امانه نبير غاهدي نمني توكو امانه سان غرغوري ملك او ات غرغوري سني ملاين يعني ات غرغوري سوني تقادا اني مو كان بربادي كوما تربان بربادي جدا حاجه ابه تربات ممال ات غرغوري نانجدا سني قلنا بربادن كن اساكمي حاجه سر غافتون كبوني وان اتلي امانه غرغورون تقفى إيجا أمانة سبركها عينية ذات سن إيجا سبركها وان إني اتفيد من إني يو أقرتني إني أقرتني جدر سنين جد إن جدروا هنقبضوا لرجمات أمانة نمني أمانة بركها تنصوني وان أمانة بركها تنص ذات يسيل جدروا هنقبوا
waljaalee dabarsuu hin qabu bootaa siisuu hin qabu akkoo amaanaan bira gahatan sanitti geessuu qaba yoo amaanaa ka diigu taate munaafiqummaa keessa jira kanaafuu amaanaa akka kahatan san irraa geeddaruun dorgamaadha amma inni amaanaa waan ati itti gurgurtisan eegate khaxaatee waan san hojjettisan caalaa mallaqa barbaade jechuun kun illee zulmiidha haguma itti gurgurteen san sirraa fudhatuu qaba malee san caalaa dabaluun barbaachisaa miti gaafin sadaffaadha obboleessi keenya tokko na gaafatu yoo waddaatanii jedhan gidee ammaa kun gidee qabbanaati gidee bishaan qabbanaa kana yoo uffataan ofirraa haqan akkamii jedha na'am hin bakka ofirraa haquun khaasatan gidee qorraa yoo ta'e faa homaa rakkinnan qabu nabi muhammad alayhi salatu wasalaam hadiifni hedduu dhufe nabi muhammad ofirraa haqa jechuun karuu kullin isiitu hadiifni daciifa alaa kulli haal waan hin qajeelchatti dallalurraa waan hin bakka jechuutti qajeelchurraa hadiisa keessatti sayyadi keessatti wanni dhufe rasuulli alayhi salatu wasalaam guyyaa tokko muslimaan uffata itti qopheeffadhu jennaan lakkiin barbaadu je'eeni deebisanii muhammad alayhi salatu wasalaam qaniisan hin ta'u hin jenneeni ima deebise malee maanan kanaadha caalan dhiisuudha yoo agartanii haqan homaan qabu jechuu kenna ormoonni fuqahaa shaafi'iyyaadha makruuhatti lakkahanii keessatti isaan illee wal dhaba qabanii akkasuma homaa rakkinnan qabu amma hadiif inni jedheen agarree ani hadiisa agartanii wahiitu daciifa ta'e fakkaa sagaleen guddanaan galle homaa hadiifni daciifa maalii sani نبي لقى هنجو أما قافين إساك لمتادا شرطين دلقا حديثة ضعيفة دلقوا الأمايني ولا قالين حديثة ضعيفة فضائل أعمالك هذه دلقوا الأمايني جي حديثة ضعيفة تتي فضائل أعمالك ست اتدلقون هنتهاجت شو كنر أولو معني جران إمام النووين أسرت اتفاق علماء نكالي جرا أكما في مقدمة كتابه القيم 40 النووي كيست أكمتي إمام النووي عليه رحمة الله دبتي لكن فضائل أعمالك ستي ولا قالين اتدلقون بقعون ولا قالي سدي متى دري سدي كبدي ولا قالي سدي قردودا سا ولا قالي بروتي وتدبر الذي تقولي وجين هنق ولا قالي جهاتك تقالوا سدين كان دبنا تقفان حديث يكون أكمل ضعيفته أبودا قف حديث يكون أكمل ضعيفته أبودا لمني أن يندرج تحت أصل كلي أصل شريعة قدوتك وان شريعة نتأكي كتك جلسين ودا أصل ما هو وان حديث يكون إرتك أي تكون حديث ضعيف أي تكوني وانما هندين شريعة يتكي تهودا يو أغرتني وان هندين شريعة يتكي تهي كلاس أغرتني اتفيدمون إن بكا صدفان مو جدي اتدلقوا حتى فضائل أعمالك حديث ضعيفة كانت جدي دلقوا ألا يعتقد ثبوته حديث يكون ثباته جتشو يادو أبودا أفرفان حديث يكون أحكامك هذه تهود أبودا فضائلك هذه تهودا شنفان عقيدك هذه اللي تهود أبودا أكما سانس يو أغرتني حديث كانت دلقي جئ حديث الشرط كان أمجد مكان يو كان قد توتاتي حديث يكون ضعف الإساءة كمالي جبايوتي عقيدة كهتيوتي يو أصلي جلاهين سيرين اتندلقن معنى كان حديث ضعيفة دلقون انبقى وججال مال كيستي مالي يو إني سيرا أما دبت كان كأباتي فضائل أعمالك كهتمالي أحكامك كيستي اتدلقون انبقى وججال إن شاء الله كان الرهافي مصطلح كتب مصطلح هذا اتنقوتر إن شاء الله صلاة السنة ليلي دائرة ترتو برباتي سار أمو قلي قري سني قري يوغو صلاة نو أكامي caalan dalagaadha irra turuudha salaata saleelii yoo salaata irra turuudha ammoo guyyaa tokko salaate guyyaa tokko yoo dhiise bamaadha malee homa maasiyaan irra hin jiru kanaafuu rasuul Allah alayhi salatu wasalam la takum mithla fulanin ya abdullah la takum mithla fulan ja'an ya abdullah akka fulani hinta akka ibalu tokko hinta ja'an kana yusalli yaqumu al-layla fataraka qiyam al-layl duran salata ture salata dhiise wa kana ahabbu al-a'mali ila Allah adwama caalan dalagaadha rabbihitti ka irra dubrani kama irra turani gidema hunda dalagani akkun rasul عليه الصلاة والسلام كان إذا عمل عملا أحب أن يدوم عليه الرت تروجا رسول الله عليه الصلاة والسلام دلقاته كيو دلقا سئرة تروجا كان فؤرة تروم برباج سالة إيسون برباج ساميتي يوم موت ركته إيسي هم الرنجل لقرتني يوكا هل كان هربان جلاتا بلوتاتي قويا قضاء كفلا ساعة دوحاتي يو دران كل توكو صلاة كل لما صلاة يو دران تربة صلاة سد الصلاة يو دران شد صلاة جه صلاة أكانت ويترين هنجرتو هالك ويا كيسة كنافو واني ويا كيسة لما أكانت صلاة مالي ويترين هنجرتو إن شاء الله شفعي صلاة الجمع بلسي كانتو كون نقافة ترى صلاة إشائي أو صلاة أكون صلاة ليلة جمعة يو اتفو فيهم بقى من بقى وما ركنا كبو
salaanni leeyliidha halkan yeroo isaadha waqtiin isaadha salaata ishaa'i dubarra eega salaanni ishaa'i salaata mirraa qabee haga adaanni fajrii kalammata bahutti haka adaanni fajrii kalammata haga bahutti azaanni salaatan ka salaatu khayru min an-nawmi keessatti jedhan garii ulamaa biratti haga inni gahutti eddoon jara kanatti yoo witrii salaata leelii yoo salaate kun yeroo salaanni leelii itti dalatan ishaa'i duratti salaatamu subhii duratti salaatamu jiddu kan salaatamu jecha kanaa'u ishaa'i duba yoo salaatamu marakkennan qabu zakaa saantiba agartanii meeqa irraa bahee qarshii immoo tokkorraa meeqa baha 50 irraa hoo meeqa baha sin durallee na gaafatanii hin galleefne fakkaata qarshii 100 qarshii 25 baha qarshii 25 kan ammoo yoo agartanii 50tti dhoofte akkasitti 50 irraa hagamtu bahaan argatta 2500 baha fakkaata kanaaf qarshii 100 irraa qarshii 25 baha qarshii 25 baha kanaafu akkasitti agartanii baasuu ni dandeette inshallah rabbi isin haa gargaaru yoo waggaan irra deebi'ee jedhe birriin 50 kan waggaa yoo irra deebi'e qarshii 2500 irraa baafta inshallah salaata qasrii fi jam'ii eenyuuf godhama eenyutu qasriin isaaf baqqaa eenyutu jam'iillee isaaf baqqaa ani yoo baadiyaa deeme baadiyaa kanatti gidee deemu kana bishaan hin argadhu gartaniitiin waan adda addaatiif kanaafu yoo jam'ii godhee deemee akkamiin zuhrii fi asraa walitti jam'ii godhee osoo manaan bahin eegasi magriba fi shaa'illee walitti yoo jam'ii godhee akkamii jee la jam'iin ka baqqa'uuf qasriin ka baqqa'uuf nama karaa deemee fi nama imala jiruuf jam'iin ka baqqa'uuf nama rakkinni keessa jiruuf akkeenyaaf yoo karaa deemaa jiraate yoo imala jiraate karaa deemaa jiraate qasrii fi jam'iilleen isaaf baqqa'a yoo imala jiraate biyya ka jiraatu taate yoo mashaqqaa way hin jiraatin qasriin isaaf baqqa'a jam'iin immoo intahuu fi jam'ii dhiisutu caala yoo jam'illee huma rakkinnan qabu laakiin jam'ii fi qasrilleen aadatti agartanii warra agartanii imala deeme imala jiruu fi nama birooti fi miti ati yoo baadiyaa ka deemtu taate bishaan ufduu kan deemadhuuti salaatii yeroo isaatti salaata hundaayyuu yoo rakkinni tokko immoo dhufee jam'iin ka baqqa'uuf biyyatti illee yoo roobni faa akka dhufu taate yoo agartaniitiin qorri jabaa yookaan hawaan jabaa yoo ka dhufu taate qilleensi guddaan kanama sodaachisu guyyaa kana jam'ii godhuun hin baqqa'a akkuma Abdullah ibn Abbas irraa odeeffametti rabbi sarraa haa jaalatu obboleessi keenya tokko kana gaafatu ani bishaan qorraa gidee amma biyya arabaa kana keessatti bishaan akka malee qorraa yoo agartanii ihtilaamni yookaan haadha warraa uf kiyyaa wal gahe bishaan qorraa kana hin sodaadhaa namiidhaa yoo ta'ammoo godhe immoo naaf baqqaamuun baqqa'uu jedhe bishaan qorraa yoo ka sodaatan taate haala lama qaba bishaan qorraan kun yoo ka agartanii yoo isa dhiqadhe dhibee wahiittu natti dabalama qorranna qaba jechuu yoo ka sodaatu taate dhiqatuu hin qabu ta'ammoo godhuu qaba yoo haadha warraa wajjin ciisillee yookaan ihtilaamni wajjin dhufe yoo ihtilaamallee tayammuma godhuu qaba tayammuma akka wudu'a san godha hundarraahu yoommoo agartanii bishaan kun ifumaa jedhamin qorrate malee humaa kan miine taate ka'eetiniin dhiqatuu qaba akka itti laalamaa akkanumaan qorradhe jedhee ol ka'ee tayammuu godhuun barbaachisaa miti uffata haadha warraa wajjin keessatti ciisanii wal gahan kana keessatti inni najisa moo xahaaraa sekeetti salaatuun baqqa'u xaahira homaa rakkinnan qabu bishaan agartaniitiin hormaata xaahiraa osoo irrallee bu'ee homaa rakkinnan qabu yoo wanni biraa ittiin argamin bishaan sun xaahira najisaa miti yoo keessatti salaatan illee homaa rakkinnan qabu inshallah wudu'a keessatti harka kamiin dhiqadhaa jedha harka mirgaati moo harka bitaatiin dhiqadhaa harka mirgaa harka bitaatiin dhiqama harka bitaa harka mirgaatiin dhiqama fuula harka lamaaniin dhiqama miila harka bitaatiin dhiqama miilachuu harka bitaatiin dhiqama akka itti agartanii akkuma isaa mijjaahetti dhiqa laakiin mirgi bishaan buusa bitaan dhiqata bakka hundattuyyuu fuulallee harka mirgaatiin buufata bishaan harka bitaa qofa waan hin mijjoofneef harka mirgaatiin dhiqan san duuban hundaayyuu harka bitaatiin dhiqa inshallah zakaa baasuun yoo kenne zakaa baafne yoo sheeka warra ganda keessa jiru sheekotii gandaa kanaaf yoo kennine mee akkamii yoo ka hiyyummaa qabu taate ka waan qabne taate ka zakaan isaaf baqqa'u taate homaa rakkinnan qabu sababaa hiyyummaa isaatiif rakkinna qabuuf yoo fudhate homaa rakkinnan qabu yookaan yoo ka dandeettii qabu taate ka waa qabu taate isaaf haqan ta'u fudhatuun zakaa san isaa ka fudhatuun
hin baqqa'u yookaan yoo rakkinna qabaatu taate yookaan agartanii qonna qabaate horii qabaate waa hedduu qabaate je zakaan inni dureessa isarraa yoo fuudhanii zakaa ittiin kennan yookaan homaan qabni taate kennuufi homaa rakkinna qabu hukmi warra hiyyoolee keessatti lakkaawama kanaafuu rabbi sheekutallee jara hiyyummaa kana jara rabbi haa baasu zakaa fuudhatu jarallee rabbi haa baasu nama kenna hunda rabbi haa duroomsu du'aata hunda rabbi haa duroomsu inshallah gaafiin biroo kana bira jiru obboleettiin teenya takka na gaafatte abbaa warraa haadha warraa isii abaaruun akkamimee haati warraa abbaa warraa itti yoon dhaqiin yoo inni yaamee isiin kadiddu taate malakaa hin abaartii rabbillee itti dallanta jettanii inni hooka haadha warraa abaaru ufiitti dubbatuuf nagadhiisi jettiini shakkee sodaatee isii duubuma deemee waa ittiin dubbatu laakiin hin abaarame abaarsi akkamii abaarsi dhorgamaadha kabaa'ira zunuubaa irraayi dilii guddaa irraayi namni nama abaaree akkamitti wajjin jiraata nam tokko abaaruun dhorgamaadha sibaabul muslimi fusuuqun waqitaaluhu kufrun yoo arrabnis nama abaarun la'nul mu'mini ka qatlihi nama mu'minaatuko abaarun akka ajjecha isaatti ilaalama kabaa'ira zunuubaa irraayi laysa almu'minu bitta'aani wala la'aan namni mu'minaa naman abaarus nama leenu khaasatan yoo abbaa warraa haadha warraa ta'e kun keessatti jabaataa kanaafuu macsiyaa guddaa irraayi irraa toobatuu qaba wal abaaruun hin ta'u abaarsi eenyuhuyyuu horillee abaaruun namallee abaaruun wayyuudha dhorgamaadha shari'aa keenyatti agartanii hin baqqa'u kanaafuu irraa fagaatuun barbaachisaadha waan akkana hin barbaachisu abbaa warraa irraa isii abaaruun du'aayii kadhatu malee hanga isii abaaru san yoo isiin qajeelineef taate yaa rabbi naa qajeelchi jedhee isii kadhatu malee abaarsi maal isaa fida bu'aan inni fiduuf maali isiin habaddu yoo jedhe badima isaaf dabala dabii ufitti kadhata malee duudaa itti haa dabaltu ufitti kadhata malee wan isaa godhu hin jiru kanaafuu abaarsa san macsiyaa guddalleedha san irraa gara khayritti geddaree du'aayii isii kadhatuutu barbaachisa obboleettiin teenya takka gaafii dheeraa na gaafattee abbaa warraa kiyyaa dhibamaadha dhibee wahiitu hidhe sababaa dhibee saniitiif haalli isallee geeddaramee haalli isaa ka geeddarame kuni akka malee agartanii wajjin jiraatu dadhabee biyya alaa kana nagadhiisillee jennaan nagadin dhiifne asuma ka'ee biyya arabaa kana deemee eegas biyya arabaa kana deemee miidiyaa adda addaa dhageeffatuu kiyya saniin waa'ee haqa isaa waan jiru hundaahu baradhee eegas gara biyya arabaa kanatti isa yaame ani haqiiqatti yoo dubbadhe inni fedhii kiyyaa guutuu hin danda'u kanaafuyyuu yoo agartanii guyyaan ijaazaa gahe guyyaa ijaazaa sittiin bahu jedhaanii guyyaa ijaazaa sibiran dhufu yoo agartanii ijaazaa sibiran dhufu animmoo gidee takka takka iktiraahawan itti godhu fuudhi jedhaanii jaartii biroo fuudhi garuu ani jettii waan kana wanni agartanii inni fedhii kiyyaa guutuu dhabee hanaaf jidduu isaatti rakkinni argamee inni dhibamu kuni sihirii ta'uu shakkaa mi akkamii maasiyaan irra jira obboleettii teenna akka nasiihatti eega inni ka dhibamu taate dhibeen mokkortiidha rabbitu nama mokkora yoo akka ati shakkitu taate dhibeen kun ka sihirii taatu taate ilaaja ni qabaa qur'aana itti qaraanii gidee hundaa ayata kursiitii fi ayata akira suuraa baqaraadha aman rasuul itti qaraanii akkuma san ayata sihiriidha كجرت سورة بقرة كيسلة سورة أعراف كيسلة سورة هدو كيس سورة يونس كيسلة أكو مثلا سورة فرقان كيس كجرتو آياتو تطين أجرتني تكراني يوجد بإذن الله يو رب فيه سحر النهي كتا يوك أكنا توتاتي أتلي إيجاركين إساكنا كبيتو فتاتي أكنا كاتي ترى أولتي أما اللي إساتي ترى أولتي يو أتي ربين كأتي في يرو هند إساف ترى أولتي ربي ترى أولتي أولا فيا إسالي ربي ديبسي وهندو تهونيتا كنافيو أتي قويا إجازة كيتي إني تفتساني ست نفن جئيني اتلاقيتي إسابو هارسي يو أتي أغرتني إسافتاتي ربي أغرتني إن شاء الله وهنداه سيلا فسا مراد هنداه سيقوتا كنافو أتي أغرتني أجندكيو انددين كم مع سيادة أمري إسالي انددين إسالي قلبي هنجبسين والربنا ما قلوهم بيكني سما أما أغرتني فياك أبدو كان أكي إسالي قلوهم ملا إنس توني بيتا دران نما كيتي فياك أبو فيان تؤرد افتك كانت هي أمس أتس رحمة قولي في تريد أولي ملي الرافقاتني هاتي وراء أبا وراتي جان وسو ملان الرياء ملاسا
arrabaan ka irraa arraabdu taate haqa isaa guutuuf hin dandeettu jedhan. Kanaafuu haqa isaa sirratti dirqama guutuuf inshallah. Buleettiin teenya takka obboleessi keenya tokko akka jedhu guyyaa tokko gara masjida wahii deemee masjidatti yoo an dhaqu imaamni masjida irraa dubartii ari'aa. Maaliif jedhee gaafadhee jennaani gidee walitti dhufan kana masjida dhufan kana wal keessa deemanii ikhtilaaxa argamaa. Ikhtilaaxa argamaa akkamitti maal ikhtilaaxa argama ikhtilaaxa dhoorgaa malee masjida dhoorgitanii jennaani waan masjida dubartiin haa deemuu jedhu daliila fidinaan jedhee mee maaltu jiraa naan jedhan. Dubartii masjida irraa dhoorguun dhoorgamaadha. Akkuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam jedhan laa tamna'uu imaa Allahi masaajida Allah. Gabrootiin rabbii dubartoota masjida irraan dhoorginaa. Dubartiin Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ganama salaata subhiiti fi cishaa'iidha. Dubartoota ansaaraa wajjin masjida dhufanii salaatan. Kaanuu yashhaduuna alfajra walcishaa. Salaata fajriiti fi cishaa'iidha masjida dhufanii salaatan. Kanaafuu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubartoota masjida irraa dhoorgurraa dhoorganii jiran. Masjida dhaqanii haa salaatanii hin dhoorgaman irraa jechaadha. Amma akka inni jedhe kan ikhtilaatni yoo ka argamu taate hin gorfamaa. Lakki akkanan tahina jedhanii eessatti gorfayyoo achitti gorsanii ikhtilaaxa kana masjidatti gorsanii yoo hin dhoorgin yoom dhoorguu danda'an. Isin masjida qofatti ikhtilaatni kun haraama tahee bootaa alaatti haraaman tahini akkuma alatti jiraatan masjida keessatti illee jiraatan. Akka alaa san geeddaruuf isaan masjidatti waamanii itti himuu malee masjida irraa ari'uu miti. Kuni karoora beekumsaan fakkaatu imaamman akkana barbaachisaa miti. Isaan walitti jiraatanii ikhtilaaxa tahanii waliin oolan kana inuu masjidatti yaamanii abboonni akkanaa hin tahuu jedhanii itti himanii ka masjida keessallee geeddaranii ka alallee geeddaruu qaban malee masjida irraa ari'uun nama geeddaruu hin danda'u. Kanaafuu waan akkasii barbaachisaa miti inshallah. هند ربي حقيج حديث الجرا كرسول الرقه كنمني هندو علم الردقه دينهم مكايا آخر الزمان يوقه لا تهين قرتو أنا علمني كنته كون هدا جرا كون بيا أفيتي به ربي نوتمزي إسلامني ولي يده جبات دمرتو دبرين هرف نقه نوحان السارو خالق نموتي قلته. ما شاء الله جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم استاذكنا ربي نسن راح جالتهم إيجا خبجنتو تاخر ضفتكنا كان حرض فاجتان أراديو دانديكا سجنتا الفتاة وكتاخر الصدفة سجنتا قافل يخي سنف ديو ساتكنا جرودا ما شاء الله أما سنقول بمني فرتين كيسان وجهاتهم دوين ديني يوم تكار فيتن تيسي ربي ندمني مكورتي جتشان وديسي كأك فرعون في أبو جهل تو رب سلبسي نمدين توكي يوم ربي تكا جلسي جبات دمرتو دبرين هرانوكي نوحان السارو خالق نموتي قلته. بلسي كينا توكو نبي محمد عليه الصلاة والسلام هاتي إساء متى جهتي دوتي نبي محمد عليه الصلاة والسلام هذا جهتي أكما تجدتو كان جدي إسان مدينة الرأس ديبئا أيماني وجين أبوائي تتوتي أتشتي أولمتي دبين أتجدتو كن لغما أكسمت أولمون أرقمي رسول الله عليه الصلاة والسلام جدي أتشس ديبئا كرتتو أني أبوا يوكام ودام بوتاجر أموتي هاتني محمد عليه الصلاة والسلام دوان هاتي نبي محمد في أبان محمد ورا مسلم توتا إرادة كهما مو ورا كافر توتا إرادة كهما. إساني رسول الله عليه الصلاة والسلام دفيك أني كان قالتش أبي أين أبي جناني أبيك في النار جيني أبان كان كإبت كيس جرا جنان إيجاسي من أم تشريفتي أرجع جناني وأمير رسول الله عليه السلام أبي وأبوك في النار جين أبان كيف أبان اللي إبت كيس جرا جان بكا كان نمني يودب بتندكو أكوان درجة هذا أبان محمد عليه الصلاة والسلام قد يبوس نتها أبان نبي محمد عليه الصلاة والسلام كافرته نبي محمد نرئيسه أكاكيون إساني كافرته نبي محمد نرئيسه. إبراهيم عليه السلام خليل ما إساء أبان إساء آزر انتهوني خليل ما نبي محمد نبي إبراهيم نبي الله إبراهيم نرئيسه تكا نبي محمد عليه الصلاة والسلام أكاكيون إساني قدان آزرين أبان إبراهيم سن أكاكيون محمد لأنه زرين نبي محمد عليه الصلاة والسلام كلا إبراهيم الأفتي زري إبراهيم نبي محمد عليه الصلاة والسلام كان أفويو كوان إسان دكيسون قبو نبي محمد أما اللي موتو هندن دينو نتي أباب هات نبي محمد عليه الصلاة والسلام ورا جنتاتي وكان ورا مسلم توتاتي يجو هندن دين نبي محمد ظاهران أكما كتاب مكباس في تفسير ابن عباس جل مكيستي
فيروز أبادين ولك أبي بك تفسير جت ربي يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه جدو كيستي أمه دبته جنة يوم يفر محمد من أمه جدا ويعني محمد عليه السلام حد الرال إيسو كأبا إسات الرال إيسو جدي كانت تفسرا كنافو والله أعلم إسانا قرتني هذا أبان محمد عليه السلام كرم كفر إرتدو أني كوني مو أن محمد عليه السلام تكيسو إنكابو جمعة مباركة جتشم بدأ مو أكمل جمعة مباركة جتشم مشكلة قبدي أرمي قرين علماء بدأ جتشو رجراتني قرين لك كسيمتي جتشو رجراتني لكن ليستوه شعلا مال في يوجدتني وري بدأ عامتي جلسوني جمعان عيدة رباني كيسا قوياتوكو عيدة أصل عيدة والتهني أقولون انجرة حاني محمد الرا في صحابة إساني ترى أبا مل ملي نقلين أصل عيدة كيسا التهني أول قلوا وانجروفي كل اللي عيدة جنة كيسا أول جرى أول شنا ور معني قرين ور اللي هنجرة قرين مولكين محمد دريني جمعان جلوس اللي هنجرة صحابة محمد دريني ورموني سلفا هندريني كنافو بدعة جناني جاني على كل حال جرى كان هند جلافو بهوفو نتيوني نور جراتو ما هني وانو مكان أفراد إيسودا جمعة مباركة جتشو كان أفراد إيسوتو هجالا دع ما يريبك إلى ما لا يريبك وانس جكيس اختلافني كيس جلو كان إيسوتو كرا نجاهاتي كرا بالإناتي إن شاء الله نمني قرتني معمومني نمني صلاة وفي مسجد جرو من خطبة يو إني كاتجراتو طاعتي إمام معمومني خطبة كان كيهت الفلاني قافتو دندهني إن قافتو اللي هندندهن إنس ديبسو هندندهن الأورجمو كالأورجمو إمام مأمومني لما ولدتها سودا نمني صلاة تجرو لما يا رسول كما سيد الأفسر لما ولدتها سو ملي يو إمامة تسيأتشي إمام التاسي سويس إمام اللي التاسي كل اللي التاسي هو ما ركنا كابو الأورجمو نمتشي كاني كان أولكاي عرب ديشني محمد عليه الصلاة والسلام قافت تجرا يا رسول الله ادعو الله لنا أن يغيثنا جئي رب نهاروب مي دعاين وكتب جئيني إما دبتين محمد عليه الصلاة والسلام دعاي كالاتي كايتي روب نساني دفي وبليس كينا توكو جيدو أبانكي يدران ربا فود أجراو أنا جدي أنتكو دا إسرى نياتي جرا إسرى توبة موقف جرامو قضاء وان سيلي كفلو وان سيلي ديبسو ترجراجي ربان دلي نمني دلفوري أكو رب جدوتي وإن ذو عسرة فنذرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون جيسا درتي فإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون نمنا قرتني لكنا نياتو كوني يوكا بيكا نياتو تاتي جدا حكم إسا حرامته يوكا بيكا نياتو تاتي كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله يوكا بيكا نياتو تاتي واني كن هنتهو حرام جتشو صو بيكا كنياتو تاتي مالتو إسر رجرة وان سنر تخارجتهم بهتو إسر رجرة وان سن في الرباسي يوكان أباسني ديبسو يوكان مو صداقتو الرجرة في الرباسو جرة في الرباسو الدرقامجي يوم مو كدران حكمي كان بين تاتي إني أكو منما كافر الرأس اللميت العلمة فإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون واني تقوي سنرجرو أقرتني تريني يو في الرا ديسان وان أسندورة ديسي ربي إرى دبري جرا وان أسندورة دبرين إرى انتيغة توبة هم إسان رجلان إن شاء الله يوكا والله لن تهتاتي هذا هو الراجح من أقوال أهل العلم رحمه الله بوليس تكو أكجر دنيا وهي أفبراك أبا دنيا تيجتو نما تكو برجرا نمتجسو نموهن نقادني زكاة إسيباسو نرجرا نعم زكان يو وقاي ردي بإيجئ وان هنگا كيتي إراتي باسو قبدا إن اللي هاقو فيت الراباسو قبا إن ترفي الراباسة أتي زكا يو قرشيكم صدوما جتيكم صدوما كان وقاي ردي بإيه يا إني دلقيني دلقوني باتي الراباسو سرتي درقام إن شاء الله بوليسي كيني توقع جدو مرتبة شهري يو مدمون من دا قرتني جاء أيو ولك أبيت نجئ وقايو الركديب أكمل زكاة باسا كران إسبافتم كرالما يوكي مرتبة شهري كان تكا كرا كجاء رمضان جدي رمضان الرديب إبافته كجاء شوال جدي شوال الرديب أكاك جاء جيان أكما أمن الرديب أن الرباسود
يوكا زكاة قهوتات يوكان إمو كران لما تادا هند إساتو ويا أمن إردي بقوما تكتك أمن نجيفك أمن نجهين اللي كن زكاة معجلة جنما كذا الدفري أصو إن نجي الرباسا جاني أجرين إسا قدار إن شاء الله كناف زكاة كنا درمتي باسون إسا فين بقى يوفي وليك أبي هند الرهبة كتكتي باسا يوكان إمو عدد جين اتلفتون جاء الرباسا كراكا لمن باسا تدندا والعلم عند الله وبليس كينه تو كون جيرو كوما دبا براكابا كما دبا كنا زكا برا دبري الربا سيجرا اما مو اكاسمت بوتا سن ديبسي كاي اما وغا رديبي زكا نرجرا بران اللي زكا باسو قبدا يو بوتا سن تكيفت برا دفول زكا باسو قبدا حنگا اسين جرتوان اسين تيتن زكا باسون الرا سرت درقما اكوما اسين جرتون الرا باسون سرت درقما غيدي هندا ان شاء الله بوليتيت إنتك أبا ورا بوليس كينتك هاد وراكية باقي بجنجن كبه جالت ديس ودي تيجي بيا عربا كانت تفوده وجين توري الملء رجعت إيجا سيموتنا كاباني نقلشني قلشني لكن تجنجران كرا استدي وجدت كرا ميلا كنان كرا بشاني كنان جنكمل وفيو أني أقرتني بيا يمني كنا جهونتي بالبلتة سنتور لنا بالبلتة لك يعني نقدي سنان جت يو أنا واتهاس ودبي بدانتي ديفتي وانا هملي وانا أبا ورات هملي دبي فكتا مو صورة درجة جيدة وتصابي ورفع إلى يصير ركعتين كي تدريمي يو قدي سمع سياق أبا هو مع سيان قبض يو قدي فتى إيجا يصير نقدتني ناشزات هتجت قدي استوه ما صار هنجر إن شاء الله مع سياتو كويون قبضو يو في الرجع ديفت إيجا ناشزته يصير نقدتني أمريكا دي دبي أكيد كانت وان فكتها حصوته وفي الرجع دي سمير كقبض إن شاء الله ورا تربي حتايسو نمكينهم دور ربي حكيتشو كراهك ربي حكبسيسو إن شاء الله جلنا كيسا ربنا هاباسو وره فل ربنا حتايسو بليسي كينا توكو غافين نغافتو كوبليتي تولين الملا أنا أما إنه نغافة بيو غافي ما أرقى مالي مجتي تكجالتي أبا بليسي سيا كبير قدادا إسافيد إيه osoo haadhaaf abbaan isaan hidhiniif eegas immoo isirraa adda bahee akka malee wal jaalatanii gidi awwala wal hidhatan kana isiin qur'aana qabattee isaaf kakatte inni qur'aana qabatee kakatuun oolu kakate garuu qur'aana qabatee hin qabanne hin beekuu jetti amma inni addaan bahee jira akkanti taa'ee jiraan ilma barbaada heerumuu barbaada mee heerumuun naaf taha wan an sodaadhe kakuu qur'aana qabadhee kakadhisan sodaadhee jetti obboleettiin teenya tun yoo inni gaafii keetiif deebii yoo inni kagasi dhiisu taate yoo kasi xalaaqu taate xalaaqa irra barbaadete yoo inni kasi xalaaqu taate ati heerumuu hin dandeetta kakuu keetiif nama 10 nyaachifta kaffaaraa nama 10 nyaachifta sani achuumu sirra hin jiran inshallah nama 10 nyaachifta yoo nama waan nyaachiftu dhabde guyyaa 3 soomta kana duuban homu sirra hin jiran inshallah heerumuu hin dandeetta kana jetteen taa'iniiti eega inni sin barbaadin heerumi kabiraatti inshallah akkuma jette rabbi rizqi si haabadu ilma gaarillee rabbi si hayru inshallah yaada keelee akka ati amaana eeydi kana rabbi si haa eegu bootaa gaarii rabbi si haa qursiisu jedha obboleessi keenya tokko kun biyya arabaa kana tahee bootaan hundattuu araba qofaa miti بيتين akkasuma taate bishaan ka fudhatanillee hammaamaa ka dhiqatanillee hammaamaa ka waddatanillee hammaamaa ka dhuganillee hunduu hammaama tahe mee wuduuni hammaama keessatti waddaatun kun tahamun tahuu jedha wuduuni hammaama keessatti tahu ma rakkinnan qabu duraan olu macni hin jibbani amma homa rakkinnan qabu wanni duraan jibbaniif najaasatu itti faca'aa fi ammaa kun najaasallee itti faca'u hammaamni teenne qulqulluu alhamdulillah amma يرو أما تنا حمامني أما حديثاتني كهارياتني أما كمالي كلوان تاتبي وما ركنا كابو كيستي وداتهم بسم الله جئ آدمتي كيستي ودات إن شاء الله والعلم عند الله بوليتين تيني تكجتو نمني توكو يروهم يرون عرقو فولا نتيقوري نبربادة بدينة دلقو في نبربادة أني مودي ديفي sanduuban dhufee mana kiyya seenee uffata kiyya guuratee eega uffata kiyya guuratee jedhillee sanduuban bootaa addaa itti bakka namni bira jiretti irratti dhufee
waan nan jedhe takkaa waan an siin jedhu na tole jechuu takkaahuu jidduu keetii jidduu abbaa keetii abbaa warraa keetii wal dhabsiisee jidduu keessan agartanii rakkina jidduu keessanitti uumuu jedheeni naan jedhe san duuban sanillee hin didee fi rabbii kiyyaan wal dhaburraa abbaa warraa kiyyaa wal dhabutu caalaa jedheeni didee jetti. Barakaa rabbi si haa godhu san duuban deemee abbaa warraa kiyyatti dubbii kana waa innaan jedhe kan akkana jedhee itti himee abbaa warraa kiyyaa deemee kassasee kissiin itti ol fudhamtee jennaan jaarsonni kissii san irraa fudhatanii kissii deebisanii qabanii san duuba birrii 500 kiisa jedhanii irraa fuudhanii naa kennanii birrii kana fudhatuun akkamii mee jette. Tokkoffaa obboleettii akhiraa siifi akka keetillee rabbi sin haa tiisu barakaa rabbi sin haa godhu waan gaarii tokko waan agartanii guyyaa qiyaamaa jannatan kajeelamu tokkorraayi. namni waan jannata galuun irraa gaaddisa rabbi arshi jalatti waan ta'u irraa ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال dubartii dhiira tokko ka dubartii bareeddu yaamte kadidi akkuma san dubartii illee jala oolti jannata garagalti kanaafu kuni waan daraja guddaa qabu tokko waan agartanii akkanaan bira gahanii diduun kuni daraja guddaadha muraada kee rabbi haa guutu daraja kee jannata keessatti rabbi haa fuudhu si haa milkeessu jedha. Amma mallaqni fuute maaliif fuutanii annaaf hin galu jaarsonni isa qixaaxuu fi yoo ka fuudhan taate تعزيري وانا كنا هم بقى لأنه وانا كانت يو تعزير قدان أكا حكومة جالي واتوكو جرا حكومة يو مسلحة كي تتلالاني أكا أمني مبنف أكا ردعي إسا قد أموف وانا كنا يو كفور أنتات إساني فني بقى يو سنغرتاني كرا سيرا إسانيتين أكنا يو كهجة أنتاتي إسا ردعي قد أوليف كرا نموت أغرتاني قند بلشنيتي يو كان اتقافة تمتوت أبا قنداتين أكا جارسوتاتين يو كان أكا موتماتي يو هجة كل حكومة جدما نما قرطريق الطاعون أكا تعزير قلون إن بقى يو فرأت اللي قياسا وما ركنا كابو يو كاني واني قرطني بري فرأتو هنكابو فرأت ديفتي إيقا ربس إيقا الإيسو تجعله والعلم عند الله أبوليتين تين أكو مثلا واني جدتو أبوليتي تكا قدو قبا أمتا صدومان ترتي أبا والرئيسي رمضان كيس اتلاقي أبا والرا وجي رمضان كيس قيا كيس جيستي أما كده سنين بيني أما ميديا كانوا ما هو نجيبني سيرا نوغالي كفارة نرجع مو أكم قولودن ديتي يوي كفارة باسو إسرنجر يو قيا كتوكو تهتاتي جي على مولد الأبدي سومو قبدن ديتي جي على مولد الأبدي سومو تسير الدرقام يو جي على مولد الأبدي سومو هندن دين تاتي نما جهاتا من ياجسو إسر الدرقام إسر راهن بو هقام ماي قضاء سومنا إيغا كفلتي كفارا اللي كفروا إسر الدرقام ما دام حيان إسي جرتون الراهن بو يو كسومنو دنديتو تاتي إيغا من قدو يو من قدو تاتي سومنو دندين تاتي نم جهاتا من ياجسو قبدي يو كا دنديتو تاتي جي على مولد الأبدي قياتو قدام كتو ملي سومنو قبدي أكاهي تغرتني كفارا كفروا إسر الدرقام بكما سنو بليس كينتو كانو غافتو نمني توكو بشان هرماتا يوك الرباو تاتي سورة هاد ورا إسالا لوتين تكهو هاد مورا إسالا لوتين مالتو سرجرا واني سرجرو يوك أكا تجدتو تانتي كأرقم تاتي طبعا بشاني هرماتا كبهوني بالدفقة يعني هم ناني سوك النيس سادا سوك النيس أنبا بها أما اللي هن أتالا الليلة يوكا كسين كبهو تاتي بشان مان آدا هرماتا سن كبهو تاتي واني سرت درقامته ديكاتو دا ديكاتون جنابا دا جنابا كان ديكاتون سرت درقاما يوكاني بشان كو يو توچه كتاهي ادي تهي توچه تهي وسماتي كامتيتو سوكاني سمملي وانتو كملي كان سرت كبهو تاتي ثم زيدا بكم سدي تملي دي كان سرت درقاما متي لكن يو وقت جتو كان ما بشان هرماتا كبهو تاتي لا جدان يوكان يغرتني سورة إسيرا يوكان إسيرا لوتين يوكان تاسودان وان سر جرو درقامني ديكاتون سر درقام إن شاء الله وان بلاه مسرنجر يرب في أذكار ركوع في سجودة كيت سبحان ربي الأعلى سبحان ربي العظيم كيت سدي أول دبرسون بكا شان اللي قلو هندن ديتا تربل سجل اللي كل توكل اللي كل شان اللي
kudha sadiillee kudha shanillee kudha torballee qaraa godhuu qabda qaraa keessatti yoo ka gootetti hin dabalte homa rakkinna hin qabu inshallah dabaluu hin dandeetta inuhu barbaachisaadha aqalli tuuyyu aqalli agartanii kamaalattu sadihi malee sadihi majechuu miti aqalli kamaala jechuun irra caalan mutawassitni akka guutamaani sadi jechuu malee sanii gadi xuma'aniinan guutamaa jechuu miti malee yoo sanii ol dabale homa rakkinna hin qabu 20 30 jedhee 50 jedhee haguma fedhe haa jedhu homa rakkinna hin qabu kama gaafi makana fakkaatu ani tasbiha rukuu sujuuda keessatti nasawu mee hukmin isaa akkami jedha haga dandeetti yoo soba dandeettan tahi yookaan agartanii homa rakkinna hin qabu jechuumattu dirqama hisaabni dirqama miti yoo aga feete yoo ati jette hagumati jette rabbi si barreessa inshallah warra khairin barreeffamuuf rabbinu haa taasisu warra hoffolullee warra milkaa'ullee rabbinu haa taasisu sagantaan keenya karraa asitti raawwata gaafilee nabila jeette gaafilee garii sagaleen isii namoonni gidee sajjalanillee sagaleen isaanii oliin fuudhamne dhagahuu ka dadhabeellee jira ormoota garii immoo irra deddeebi'anii sagalee gaafima tokko lama ka gaafatantu jira ala kulli haal inshallah kana hundaahu isinillee dhaamsi kiyya isinillee tolchitanii anillee inshallah ni eeggadha warra milkaa'uu namsiillee rabbinu haa taasisu khayrii dunyaa fi aakhirallee rabbinu haa kennu sagantaa kenna kana warra irraa fayyadanii namni irraa fayyadamee aakirattillee agartanii namni hunduhu milkaa'uu rabbinu haa taasisu warra hofuu rabbinu haa taasisu diinii kenna rabbinu haa guddisu hammeenna yarinna rakkinkum rabbinu irraa haa qabu hiyyummaa rabbinu irraa haa qabu waa hunda rabbinu irraa haa qabu warra milkaa'uu rabbinu haa taasisu warra hofuu rabbinu haa taasisu jireenya keenya keessatti rabbinu haa taasisu sagantaa keessan asirratti raawwadha السلام عليكم ورحمة الله وبركاته علمني كنا إفاديني نوكبسيسا نما تكتشاكما تمنو برسيسا وفي دبر اللي أفدو بتدينو ديسا يوم در جرا هالكني قويا كتشيسا عدوي ديني إسانتو إراهان كيسا لوكا في أبين دمتين دوا بلسا جبات دمرتو دبرين هرف نوغه نوهانا السارو خالق نموتي قلته ما شاء الله أستاذك إن ربي نسن الراحة جالته جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم أكسما أبلي ونقاتي قافتنا حمدك يسنو قالتو ما ربي نورسنا لرسول قفتوني خينس كان هنقامتنا جنتوتن ربيني ورقرتني بيخ سمو كوفتي أكسما وانت لقي خانت اللي دلقوا ربي حتاسسم جزاكم الله خير وبارك الله فيكم إيقا خبجنتو تحرر دكتوتك إن خنوتي قافلين كسن دي بيرقتي تجرح اسنس دي بخانتي حجتو رف حقم قبل الاتا ورت تجت ربنا حتاجسون حقيقة إيجا لقيني تحجتون درك مخينا لام جا خبرنا تهرد تتكينا وروني بالبتاني رود أفضل بلا خان حين كيس ميسم تو أسمان سنو بتشيسا أما اللي بلي وان جا في كيسني وجوجا فتن وروني سجل ليك أخذ أن سد سجل من إرجتان جرتان ليك على يوخان جالو تاتم أكين كيس ميسين أسمان سيارة كيس وربنا جزاكم الله خير وبارك الله فيكم إيجا بلي وان جا في كبدنا خرات رواسابي دوا سجل جهشان شن سجل شن سديشان أفرين يوجا فتن إن شاء الله جافي كيسنا كرمتي كلين سراء سنيف قلتنا أكسما أبري وان جافي كيسنا سنجلا حفل اللي حموتيوم إردي بتنيونو جافتن تربان تلهم سنيف كنيسنا ويالتي جافي تقبل ويا اثنين يخاو ويا ويتتا ساعتي جها حما خل ألما أكبي كنا تيمو ساعتي خل ألما حما ساعتي جاتي جافي لين خنا كيسنا رفن حمدي ساتم يبان لبتي دي بسارجة إن شاء الله جزاكم الله خير وبارك الله فيكم يجا خرجتوتا خرجتوتا كنا سكنتان ويا أرآتي كندي فني كبانم كنوا تجا كنا فكاتا اسمه سجنتا خينا خنيرة أكجم مدن أكمل كانتن أبدي لكمنا جزاكم الله خير سجنتا خان كنديسي خان اسنيف ديسة أنا بليس كيسان محمد ربيع محمد ربال في الرب تولد دكانوتهم سلام من الله عليكم ورحمة وبركاته وفي خينا فوجين ترتجالي أهي قافتو قطولام ندوري نبول تاجد كرته bulchuu didanii aluma buluu kutate bulchuu didanii aluma buluu kutate qorra hammaatee cittama keessa afate garaa beela'ee hirribni qabuuf dhiyaate yoo dikkoo jedhu ilmoolee wajjiin saroon irratti yaate isiin annesaa hirriba maalii argate rakkoo biraamii diinimaaf jecha salphate ka akka kiyyaa hidhama keessa har'a hagam qarate namannu hime wallahi baraka kate anafsi garuu arrabni kenna qanfate alimman kenna ka akka malen barate meenu nasarii khaliqa mootii guddate
jabaadha martuu dabareen har'aaf nu gahe nu haana saroo khaliqni mootee ol tahe. Egaa kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa tokko lama jennee qophii keenya gara goolabutti deemaa jirra. Egaa qophii keenya kan ittiin goolabnu mariidha. Marii guyyaa har'aa kan wajjin taasifnu obboleessi keenya Bakkalcha Bariiti. Suduudumaadhaan nashiida kanaan booda gara mariitti isin ceesifnee qophii keenya goolabna. Turtiin keessan ammas nu faana haa ta'u. Daandii haqaa dhugaadhaan kuukamee lammiidhaaf carraaqaa. Dimara ko saba bakka nyaatu hooqa kanaaf jaalatame raadiyoon daandii haqaa. Reediyoon daandii haqaa wabii sabaaf biyyaa umurii nuuf dheeresi meel nuuf dagaagsi Allah yaa Rabbii qiyyaa. Gaazexeessaan daandii haqaa hundinuu sabboona gootan nu wareegame sabaaf dhiisuu seenaa. Lammina laakeessa jabeessaa hirmaannaa irree daandii haqaa galmaan gahuu qabna. Reediyoon daandii haqaa wabii sabaaf biyyaa umurii nuuf dheeresi meel nuuf dagaagsi Allah yaa Rabbii qiyyaa. Reediyoo hundaanuu daandii haqaa dhugaa faana baddee lakkaawwatee gadaa. Aloolee barbaade ta'awwaalan hundaa hujiidhaan ol baase dirree baase hundaa. Reediyoon daandii haqaa wabii sabaaf biyyaa umurii nuuf dheeresi meel nuuf dagaagsi Allah yaa Rabbii qiyyaa. Egaa kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa kan hordofaa jirtan qophii keenya guyyaa har'aa guyyaa roobii isinii tamsa'aa jirtudha. Akkuma qophii keenya keessatti ibsine egaa haaluma waliigalaatiin biyyattii keenya keessatti siyaasaan biyyattii garamitti imalaa jira waan jedhu obboleessi keenya Bakkalchi Bareemee waan inni jedhullee yaada isallee dhaga'uun barbaachisaadha. Innillee tibba kana gama toora kanaarraatiin hawaasa keenyaarraatii fagaatee jira. Haala siyaasaa amma deemaa jiru kan akkamitti xiinxalaa akkasumas immoo mootummaan yeroo ammaa kanatti hidhamtoota siyaasaa ni hiika jedhee jira. Manneen hidhaa maakalaawii ni cufa jedhee hamma ammatti garuu wanti argamaa jiru hin jiru. Uummanni gurra qeessee hordofaa jira. Warroottan mootummaa gammaa egaa waan kaleessa wal mari'atanii guyyaa 18 wal mari'anne wanti biyyattii kanaaf murtee yookaan fala ta'u kana jedhanii waan murteessan san hamma ammatti wanni hojii irra oolche takka illee hin jiru. Wanni kun garamitti deemaa jirti? Isi warri kun kaleessa walumaan murteessanii jiran murtee kana maaliif hojii irra oolchin? Hagardhaan wanni isaan qaba isi biyya kan keessa mootummaa biratti jira. Waan isaan dubbatan kan isaan argite harka isaan micciiree isaan jijjiirsisu. Gaafuma jalqabaatu argite murteen kun gaafuma darbuutu hidhamtoota siyaasaa jedhan kan yeroo 7-8 argite edit godhanii waan san sirreessuu qaqqajeelchutti yaalan. Isi mootummaa bira biyya san keessa jira. Murteen gaafas isaan murteessan hagardha maaliif hojii irra oolchin? Addunyaa cufti himan miidiyaaleen addunyaa cufti gabaasti hagardha namni ni hiikamne. Inumayyuu namni keenya hidhamaa jira. Inuma namni keenya murteen itti dabarfamaa jira. Sheekni keenya kabajamaan aalimni guddaan Sheek Jeelaan Adaana waggaan jaadheen gaddi kan murteen adabbii irraan muramee jira. Ega warri mootummaa kunini murteen isaan kaleessa dabarsan san garamu malit maalidha calleessa ganga'u dheeran bee waan jedhu kana Bakkalchi waan inni irraa dubbatu dhageenya. jalqabame Bakkalcha simanna. Bakkalcha assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam Hamza akkasumas hordoftoonni raadiyoo daandii haqaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akkam jirtame? Nagaa alhamdulillah rabbiin galanni haa gayu. Marre gamee hawaasa keenya kan xiqqoo shaashaatti godhime nageenyi itti dhadhangalaas. Egaa nageenyi yeroo kamuu hin dhabamu hawaasni keenyallee kabajamaan hawaasa keenya bakka jiran hundatti nageenya bal'aa keessa akka jiran abdii qaba. Warri biyyaallee haala isaan keessa jiran qabsoo itti jiran walii haalli isaan keessa jiran ifaadha. Akkasumas nullee haga dandeenye waa dandeenye hundaanuu isaan faana dhaabanna insha Allah of durattillee. Egaa
akkuma reef ati jettetti haalli yeroo ammaa biyya keenya keessatti deemaa jiru baay'ee wanta duraanii irraa wanta adda isa godhu hedduutu jira. Keessattuu wanni tibba kana ta'amaa jiru naannoo Oromiyaas ta'ee guutuu biyyattiitti waan duraan hin baratamin tokko yeroo kanatti yeroo cufaa wanni haarofti yoo as bahu baay'ee shakkii garagaraa keessa kan bir'aa garagaraa keessa nama seensisaa. Kun asiin dhuga jedhaa, kun asiin soba jedhaa. Yeroo cufaa wanni tokko haga adda bahutti baay'ee wal nama falmisiisa. Kanuma wal qabatee haala tibba kana mootummaan biyyattii bulchaa jira ofiin jedhu yookaan EPRDF erga guyyoota 17 yookaan guyyaa 18 balbala cufatanii marii gargaraa geggeessine jedhanii booda ibsi isaan gadi bayan haga tokko gubbarra yoo ilaalan dhugaa waan fakkaatu hedduutu ture. Haa ta'u maruu ija xiinxallaatiin yoo ilaalan of eeggannaadhaan hordofuu nama barbaachisaa. Kana keessa fakkeenyaaf wanni guddaan isaan jedhan akka addunyaalleen gurra isaaniif laattuuf ammallee waan addunyaa biratti beekamaa maqaa dha'uu kan isaan barbaadan mana hidhaa Ma'akalaawiti. Mana hidhaa Ma'akalaawii jechuun iddoo hawaasni Oromoo dhiigni isaatti dhangala'ee lafeen isaatti cabdee hamileen isaallee itti dukkanooftee jechuudha. Haa ta'u malee ibsa kanarratti mana kana ni cufna jechuun waa hedduu keessa gaafii nama kaasiisa. Tokkoffaa mana kana cufuun isaanii manneen hidhaa garaattis gayaan jiraachuu mul'isa. Akkuma aktiivistoonni illee asiin dura jedhan illee gara biraatiin immoo manni kun magaalaa qixxee waan ta'eef akkaataa reebicha isaan hawaasa itti miidhuuf deeman saniif yookaan haalli addaa daran akka isa mijaa'uuf jecha iddoo kana jijjiiruu waan barbaadan ta'a. Yeroo kanatti immoo gubbarra wanni isaan himan mana kana cufuu isaati. Addunyaan manni hidhaan hamaan kun waan jiru waan beektuuf yeroo waggaa dheeraaf jechuudha. Itti dabalatee immoo kan isaan himan akka mootummaan isaaniin dura ture mootummaan dargii itti hawaasa miidhaa turedha kan isaan himan. Akkuma jedhan ka maali sareen ta'uu fi agartuu re'een akka waan dargii callaa nama torchu godhaa ture ofii isaaniiti. Ilmaan Oromoo beeka keessatti ajjeesanii mashaayika gurguddaa kan argitee haayilaandii irratti hidhanii achi keessatti argitee qaama saalaa irratti laa hawla walaa quwwata illaa billahil aziim. Warra mujrima kana ilmaan Oromoo beeka keessatti kolaasan meeqa dhugaa baante qabxii kana bara dargii keessatti argitee ka maaliif maali ta'edhan. Kanaafiyyuu waan kana akka addunyaan isaan progressiivii wayii mul'isan yookaan gara fuuldura deemu wahii jijjiirama wahii haala demokiraasii wayii mul'isan fakkeessuu barbaadaniiti. Mana hidhaa gara biraatti hedduu waan qabaniif ammallee sadarkaa mootummaa yeroo ammaa irra yeroolee ekonomikaalii baay'ee mootummaa rakkinarra waan jiruuf baasiin mana hidhaa kanaaf bahu guddaadha. Akkuma namni hundumtuu beeku manni hidhaa kun mana hidhaa gubbaa qofa osoo hin taane lafa jalaa qaba. Kan biraa waan jiruuf immoo hidhamtoota kana bakka tokko dachaasullee sunillee mana biraati. Isaan immoo kan isin ajaa'ibu baasii itti baasuu irra baasii irraa argachuu barbaadan. Mana kana mutaafa yookaan muuzeemii godhuuf murteessinee jedhan mana horii itti baasuu irra horii irraa argachuuf deeman jechuudha. Kanaafiyyuu kanas ta'es yeroon baasii labsa baasuun kan ibsa baasuudhaan hawaasa keenya gowwoomsan dabree jira. Akkuma haasaa lammaa keessatti haasawni lammaatti bakkanaa baay'ee namoota hedduu sosochoosee jira. Wanni ibsaan nama gowwoomsan yookaan ibsaan nama bulchan hin jiru amma waan lafarratti argamudha. Egaa namni ilmi Oromoo tokkochis ta'e sabni achi keessatti hidhamaa jiru muyyuu yoo gadi bahee bu'aadha hawaasa keenyaaf ifaajee hawaasa keenyatti dhiiga hawaasa keenyatiin kun hundumtuu dhufe eenyumtuu yeroo duraa wanni kun sadarkaa kanarra hin gaajanii hin dheeyne sochiin yeroo ammaa biyya keessatti dhagahamaa jiruuf argamaa jiru kun cuftuu dhiiga wareegamtoota keenyatiin lafee isaaniitiin akkasumas warroota qaama isaaniitiin hir'ataniin akkasumas warroota mana hidhaatitti yeroo ammaa kana miidhaan guddaan irra gayaa jiruuni. Kun hunduu sadarkaan kun kan mul'ate jechuudha. Kanaafuu akkuma namni gariin aha qoosaa fakkeessee jedhu jira. Iffattaliyaa jechuun akka soomuun noo indeenjii taasisu sawochiin adeelam jedhaatu. Agarteen se'a jechitan agarraan baay'ee. Jechitan agarteen se'a na kolfisiisaa ture haala malee beeytee. Namni keenya kun abbaa ajaa'ibu waggaa guyyaa 17 kan hidhaan Hinikne jedhan imi akka mootummaa tokkotti waan kanarratti yaada kan kenni. Hinikna jedhan wanni kun argitee murtee argitee namni ganda keessa murteesse miti warni ijoolleen xixiqqoo
mootummaan murteesse yoo hin hiikne jedhan kan waan argitee ulaagaa hiikamuuf eenyu akka hiikam maal akka hiikam cuf walii galaniitidha qaamota hiikan cufan beekan duuba eegiin hiikneedha maantu isaan qaba waan seewisi mootummaa biirattu jira bar biyyattiin sun bar mootummaa lama sadii qabdi tokko mootummaa Hayilamaariyaam akka shaangullitti fuuldura taa'ee akkana haasa'u kan kaan mootummaa ijoolleen Tigraay argitee booda teette kalammaan argitee maqaa waamne hattoota kontiroobaandistoota kira sassaabdoota jedhee argitee akkanatti itti dheekkamee dubbatu kan warra santu jira argitee warri biyya bulchu warri meeshaa qabu warri kutaa nageenya biyyattii to'atu warra akka argitee Geetaachoo Asaffaa warroota akkasii anattu isaan dirqisiisa jira isti wandi koonaachu fitu ka jettee boodan warrootan argitee ni kaman jedhan cuf argitee kun hin ta'u jedhanii irratti lafaan dha'aa jiran waan se'a mootummaan naannoo Oromiyaa ammaan tan calleessattu jira nu amma calleessuma argina malee keessa yoon wal unkura hedduutu jira oppidiyoon kullee yoona bakka lamaa sadii jirti bar kaan lamma lafaan dha'u ka deemutti jira garee hedduutti jira wanni nuun argine am kanaaf siyaasan kun wal nyaachaa jirti gaafisiin dhoqqaate waan isitti fullaatuun argina mi'aata waan amma hiikamuu fi hiikuu dhabu kanarraati haaluma walii galaatiin mee atillee yaada hanke kenni bakkalche. Egaa akkuma jedhaa turres asiin durallee miidiyaa adda addaa irrattillee akkuma himaa turellee keessummoonni kennallee akkuma asiin dura dubbataa turan atillee akkuma xiinxallitu hanga ammaa wanni ta'amaa ture kun dhugaa keessattuu namoota oduu isaanii hordofuuf nama hin dinqisiisu. Garuu miidiyaa addunyaatiif warroonni biyya alaatiif baay'ee waan isaan dinqisiisu ta'ullee ni mala. Mootummaan waan overnight jijjiirte halkan waan ganama jette yookaan galgala jijjiirtee bulte jechuudha. Kanaa miti murtii miti heera bultumaa biyyattiyyuu waan irra jiru qanii halkan kan biraa barreessanii borsan hojiirra oolchanii mootummaa Itoophiyaa waan nama ajaa'ibsiisu miti. Kun hundumtuu kanas ta'e kamuyyuu hawaasni dhiiga ofii itti dhangalaase kun kalafee isaa itti cabde kun ka ilmaan ofii itti dhabe kuni haga kaayoo isaa galmaan ga'utti amma achi dhugaa dubbachuudhaaf nuti namni Oromiyaa keessa hin jirre sodaachuun ni mala malee warri biyya keessa onnee guutuudhaan kaayoo isaa bakka hin ga'uuf socho'u jira. Mootummaan kanaayyuu miti yeroo meeqa Baqqalaa Garbaa gadi dhiifna jedhanii manni murtii murteessee ijoolleen dakanaa diddi warri balbala'ee hidhu. Kana jechuun akkuma ati jette ka aangoo harkaa qabu aangoon ka seeraan barreeffame EPRDF jedhanii ka barreeffame kun barreeffama malee ka bulchu ka biraati. Ammallee duruyyootuma karaa irraati warruma kontirbaandistoota warra maqaa dhawulidan kanniini malee akka seeraa tokkotti sila eegaa manni murtii yookaan mootummaan waliigala dhiifamallee jedhee dhiifamallee gadhiise ganama san gadhiifama namni. Yoo mootu yeroo akkanaatti illee yeroo godhamsanii gadhiifama. Torbaan lamaaf deemaa jira. Namni ilmoon takkatti hin baane. Kana jechuun waan irratti waliigal jedhanii dubbisan kana hundaayyuu irratti waliin galle akkuma ati argitullee akkuma isaan jala deemtee yoo ilaaltillee peejiiwwan isaanillee kun yeroo irraa yerootti gulaalan jechoota jijjiiraa oolan guyyarra. Kana jechuun maali? Kana hin godhine kanaa kun sirrii miti nama jedhumtidha akkuma reefati jette jechuudha. Kanaafiyyuu duras haa ta'u malee haa miidiyaan leellisu malee akka nama tokkotti ani leellisnes gaafuma gadi baate agarraa jennee fudhanne malee. Haa ta'u garuu barumsa guddaa irraa fudhanne. Bu'aa qabsoo ilmaan Oromoo dhiiga isaanii itti dhangalaasanii fi lafee isaanii itti qabanillee agarre jechuudha. Hagana isaan hargufanii sodaachisanii balbalatti cubsisanii haga isaan haasa'an taasisanii ammallee ijoollee dhiibbaa qabsoo ijoollee Oromootiin kan dhufe bulchiinsi yeroo ammaa naannoo Oromiyaa keessa jirullee dhiibbaan guddaan osoo irra jiruyyuu bifni inni ittiin dubbatu sun bifa nama biyya keessa jiru odoo hin taane bifa nama alaa jiru akka nu asiin dura baratametti jechuudha. Akka inni dubbataa ture. Namoonni tokko immoo tokko ol ka'anii yeroo ta'an daddafanii hatattamaan muddamiinsa murtii kennantu jira. Akka mana dhaaban gabayaan hin bittu jedhan. Akka nu ammas ilaallu kanatti wanni hundumtuu gochuun isaanillee isaanii fi haalli mijaa'u wantoota sirreeffamuu qabutu jira. Oppojoo keessa mataa isaanii keessa namni hundumtuu yeroo ammaan warri biyyaa nu caalayyuu beeka. Diina meeqatu jira kan maan dhiiga keenya ta'e yoo ilaalta jiraattaa naannolee hedduutti yeroo ammaa warroota qabsaa'oo warroota uummataaf dhukkubsatan irraa buusuun warroota garee biraa uummata hojii kanaa garee lamatti qoodanii warri kunniin immoo itti fakkaatte malee silaa namni waan dabre irraa barataa beekte silaa kan irraa dheessan ammallee aangoodhaaf dirqama hawaasa akka waan bulchanii bifa addaatiin harka sadaffaa irraa ajaja fudhatuudhaan hawaasa keenyatti warri dhiibbaa keessaa jiran ni jira.
Oppodiyoon immoo kana of keessa qulqulleessuudhaaf orma kaanee akkuma reef jedhan halkan tokko murteessaniif ganama nama hundaa hin ari'an. Akkaataa qabaa, seera qabaa, nama akkamii akka bakka buusan laallatuu qabani. Kanaafiyyuu sochiin biyya keessaa jiru bifa kamiinuu haa ta'u jijjiirama guddaa fidee jira. Oppodiyoon jijjiiramtee jirti. Dhibbaan dhibbatti oppodiyootti namni gariin akkuma ammaa siin duratti xiinxalatee irra taate yeroo amma oppodiyoon haala adda addaa jijjiirame uumame tokko keessa warra oppodiyoo jala fiidan akkasii bas namni homaa itti fakkaate haasa'a yaada isaati garuu immoo xiinxalluu qabu. Akkuma namatti mul'ate kanaan wanni hundumtuu wanni ta'aa iyyuu hin jiru. Kanaafuu wannan jechuu barbaade walumaa galatti maali haalli qabsoo waliigalaa biyya keessa deemaa jiru ammallee gara fuulduratti itti fufsiisu waan ta'amaa jiru malee waan qabsoo kana laamshisu yookaan immoo qabsoon deebii isaa ammatti argateetiin duubatti dhaabbatu miti. Mootummaan maal akka ta'an mootummaan Itoophiyaa yeroo ammaa maal akka ta'e mootummaa akkamii akka ta'e ka hin beekneefillee barsiise. Nama duraan isaan abdatuufillee ifa waan isaan gola keessa akka uummata akka isaan hin jirre itti of baase malee wanni biraa hin jiru. Namni silaa akkuma reeffas jette waan dubbate tokko ijoollee daa'imaa miti, waan cooraa miti, dubbii sirnaati. Yoo dhugumaan namni bibiltuun nama sirnaatoo taate waan waadaa garisan godhu ta'es ta'uu baatullee gammachiisu baatullee waada. Agarraa namni hiikame hin jiru achuma jijjiiraa ooluun kunis ammallee isaanii kufaatii biraa isaanii waan dabalu malee waan kufaatii hawaasaa ta'u hin jiru. Akkuma beekamu yeroo kamuyyuu hawaasa mo'ata malee mootummaan hin mo'atu. Maaliif jireenyi mootummaatu iyyuu hawaasa irratti hirkatee waan ta'eef jecha. Kanaafuu taphni isaanii kun tapha yeroo dheereffatu akka duraan illee haalli isaanii mijaa'u garuu ammallee balaa biraa uumanii hawaasa miidhuudhaaf ammallee hawaasa biraatiin waliin buusuuf waan karoora biraa baafatan namni haga lubbuun jiru waan afaanii qabu sana afaan darbuu hin barbaadu aangoo sana gadhiisuu hin barbaadanii nyaataa jiranii akka haalli isaanii mijaa'utti dhugaa jiranii qabeenya saamaa jiranii kanumarratti du'uuf waan xiyyeeffatan fakkaata malee waan gaafii hawaasaatiif deebii laachuuf of qopheessan hin fakkaatu. Ibsarratti illee xiinxallitee ta'e fuulli nama hundarraa dubbifamu kamtu akka dhugaa dubbataa jiruu fi kamtu akka kijibaa waan irratti haasa'an kun illee haasa'a akkamiiti dubbiin kun akkamiin ta'amu hin ta'uu irratti iyyuu baay'ee waan innumtuu iyyuu ergaa biraa kan qabudha. Egaa waliigallee akkana goona jedhanii kaamee as bahanii keessattuu hin dubbanne hawaasatti ifatti dubbatanii waan dhufaa jiru walumaan agarra haga ammaatti waan hin argin waan of dura argullee yoo jiraatellee wantootuma adda addaa waan akkas jallisanii yookaan ibsa biraa baasullee irraa hin gortu mootummaan maaliif waan sirnaaf waan heera bulmaata mootummaa biyyattiitti rarra'u waan dalagaa hin jirreef jechuudha. Egaa baarakallahu fiik jazaakallahu khairan bakkalcha dhugaa kan keeti qeerroon kenna qabsoo finiinsitee uummanni Oromoo qabsoo finiinsee gabrummaa argitee hiddaan buqqifna dadhabnu argitee ilmaan itti guddifna argitee jeneraal Waaqoo guutuu jedhe qeerroon baranumaadha bilisummaa labsitee ilmaan teena bilisummaa irra guddifna akkuma jettetti bilisummaan dhufaa jirti argitee sireen mootummaa abbaa irree yeroo ammatti rerreeqee jira laafee jira laamshaa'ee jira mootummaa abbaa irree dirqamsiisellee taatu ibsa adda addaa yeroo kennisiisaa jira wanni kun hunduu ka argisiistu argitee injifannoon qabsoon uummata keenya argitee gulantaa kam akka dhaqqabdeedha daran ammallee jabaannee argitee qabsoo keenya fuuldura finiinsu malee warra kan argitee amma gurratti qeessinee isaan dhageenna hin eenna kallattiin itti aanu immoo maalidha ammallee qabsoodhuma wanni bira takkallee hin jirtu hidhamtoonni illee wayii kaman qabsoodhuma haga argitee sirna san keessatti Oromoon abbaa biyya ta'utti lammiin kamu biyya san keessatti mirgisaa kabajamutti argitee qabsoon keenya daran finiinee itti fufuudha qaba tibba kana duulli qeerroora geggeessuudhaaf kaanillee tokkollee ka isaanii milkaa'u miti ummanni keenya waan kanaanillee burjaajaa'uun qabu egaa bakkalchaa hedduu galatoomi dhaamsa bareedanuu dabarsite wanni guddaan argitee ibsa isaanii kana qofa eegoo osoo hin ta'in ummanni keenya daran akkuma qabsoo isaa finiinsaatti fufe san ammallee qabsoo isaa daran jabaatee wal ijaaree wal hubannoon daran cimee itti fufuu qabaa ummata keenya dhiira diinan buqqa'e kan naannoo Finfinneef bakkoota adda addaatti manneen jireenya ijaaramaa jiran ijaarsa manneen jireenya kanarratti illee argitee hirmaanna jaba taasisuudha qabna bakkalchi hedduu galatoomii dhumarratti egaa waan qeerroo kanaan wal qabsiiftee wanni ati akka dhaamsatti dabarsitu eegi jiraatee carrasii kennee hagoo labnuuti. Egaa galatoomi Hamza akkamsi fakkaate wanni qeerroo yeroo ammaa kana waan gaafii jalaa baheeyyuu mootummaan Itoophiyaa kan poolisiin itti gaafatamaan poolisii federaalaa jecha akka isaan qeerroo hordofuu miidhaa irratti geessuudhaaf karoorfatuun isaanii akkasumas hojii kanallee eegaluu isaanii ibsuun kuni
miidiyaatti as bahee waan ibsu malee waan duraan illee irraa hafee miti. Kun huma duraan itti jiran jechuudha. Waan bifa haaraa wayiitiin ta'amuu miti. Warroonni gara biraan mootu iyyuu qeerroo oluma ka'anii namni homa argan homa of hin taanetti maqaa maxxansuu qeerroo jechuun Alshabaab jechuun ijoolleen maan loon tiisaa guddatte taphata kan beene hiika isaatu iyyuu kan hin beekne olkaatee waan biraa jechuun waan akkasiitiin nama sodaachisanii yeroon waan akkasisanii miti. Qeerroon sanii miti odoo Osaamallee jirre jetteen ma feetellee abbuma fe'ellee homa jirre addunyaan tun waa itti waa himatullee kan jedhullee taate saniif qeerroo waan duubatti deebisullee hin jiru waan hamilee qeerroo tuqullee hin jiru. Jijjiiramni jecha akkanaatiin fi qeerroo warra badii godhuuf amma achi argamullee hin jiru. Har'aan durallee kanaa olii jedhanii turaniyyuu goolii uummataa jedhanii turanii ammallee warra jeequmsaa jedhanii turanii wanni isaan asiin hin dura hin jedhiniin hin jiru. Ammas wanni haarofti isaan fidan hin jiru. Ilmi namaa tokko diinni tokko yoo sitti jajjabaatu sillee akka ati of eeggattu akka ati jajjabennaan sochootu akka ati numaa daran itti cabsitu akka ati morka keesseentu si godhan malee waan si cabsuu miti. Kanaafiyyuu qeerroon yeroo ammaa kanatti dhugumatti hojii boonsaa waan qabatamaan lafa irratti argamsiisaa jiranii jecha egaa hojii kana yoo akkanatti fufan karaan isaanii hundi waan itti cufamuuf jecha kanaaf isaan maqaa akkasii kana olii gadi oofanii jedhanii wanni akka kiyyaatti waan haaraa isaan fidanii miti wanni isaan dhufan tokkollee wanni hin jiru. Kanaafuu qeerroon akkuma duraan hojii isaa of eeggannoo guutuu wajjin ammallee tarsiimoo baafachuu wajjin tarsiimoo hordofuu wajjin olola isaanii olola diinaa kana akkamitti akka irra oolan isaan iyyuu kun qeerroo jechuun yeroo ammaa kanatti humna barate humna lafaa dhufaa humna waa cufaanuu guutuu jechuudha. Humna humnaanillee guutuu humna barumsaanillee guutuu humna qaroo humna amma yeroo gaafatu. Akkuma reeffatti jette diina dandeenyu hiddaan buqqifnaa dadhabnu ilmaan itti guddifna amma namni ilmaan biraa itti horree itti guddifnaa miti ilmaan isaan jedhan sun kana ilmaan yeroo isaan jedhan san itti guddate itti baratee yuunivarsiitii irraa itti eebbifamee namnummaa isa jiru hin taane nama mataa ofiin ajaja baasuu ta'uu danda'ee mootummaa waraana akkana qabdu kana waggaa 2-3 akkuma agartu kanatti akkanatti rarraasee isii qabee isiiyyuu qabee hidhatti isi naqaa jira. Kanaafiyyuu qeerroo jechuun tarsiimoo hordofuu qofa malee waan barumsa biraa isaan eeganiiti. Kanaafillee hamileen kan nama kennallee kan biyya keessallee kan biyya alaallee dhaamuu miti. Wanni haaroof isaan fidan jiru. Wanni immoo of durattillee tarii diinni yeroo kamuyyuu tola si yaadu. Yeroo kamuu diinni tola wanni si yaadu wayiitiyyuu hin jiru. Kanaafiyyuu tarsiimoo hordofuudhaan akka irra oolan abdii guddaa qaba. Mootummaan Itoophiyaas ta'ee waraana Itoophiyaallee yoo ibsa akkana kana baasu mataa of irratti akka murteessu beekuu qaba ture. Kanaafuu wanni jechuu barbaadu yoo jiraate qeerroleen rabbis na jabeessuu jabaadha. Nullee haga dandeenyu si waliin dhaabannaa warri biyya keessallee of eeggannoo wajjin ammallee shira diinaa kamirrattuu maquu wajjin akka hawaasa biraatti walitti nama hin buufne akka maqaa biraan lamatti hin laayne bifataniin tasgabbii fi of eeggannaaf tarsiimoon akka socho'an kanuma odaame gaanaaf fakkaata. Egaa kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa qophiin keenya guyyaa roobee guyyaa hardhaa hordofaa jirtan kana fakkaata. Egaa qophii keenya irraatii barnoota adda addaa hubannoo adda addaa akka argattan abdii guddaa qabna. Egaa qophii keenya guyyaa hardhaa kanarratti istiidiyootti nu argamee gulaalaan raadiyoo daandii haqaa bakkalchi barii dhaamsanuu dabarseef haala wayitaawaa kanarratti argitee hubannoo qabuuf xiinxala qabu dhaamsanuu dabarsee fi hedduu isa galatoonfannaa. Egaa hamma xumura qophii keenyatti waan nu wajjin turtaniifis nutis asumaan nagaa keenya isinitti dhaammanna. Bakkalcha keenya nageenyi kan kee guutuu haa ta'u qixxe ta'i. Abbaa leenjisoo umrii kan kee haa dheeratu hayya quba qabaanna nagaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi Wala, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hawaasa keenya hayyee sagantaa keenya taanu ka guyyaa boriidhaan deebinee wal argina. Rabbiin argitee khayrii keessatti deddeebisee wal nu agarsiisu. Yeroo kamiyyuu argitee warra injifatu Rabbi nu haa taasisu. Akkasumas argitee du'aa injabaadha. Du'aa wal haa yaadannuuti. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabi sabab biya umrinu deresi melnuf dagaisi Allah ya Rabbi khaya tamsasni tambali tandiya kara haka kenya falme adunya agarsiisu jira audio video Facebook gadhiisu jira YouTube WhatsApp Viber Telegram mara Busa lagay fada kelen sarajira sabaho isanura jira Radio dandiaka wabi sabab biya urinu deresi
meenuuf dagaayisi Allah yaa rabbii kiyyaa halkanii fi guyyaa hirriba dhaabanii kaayoo galmaan gayuuf qabsoo finiinsanii abdii sabaaf biyya kallacha tahanii bilisummaan galaa abshir galanni keeysanii booboo galanni keeysanii. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo raadiyoon daandii haqaa quuqaa fi imala sirrii xurree haqaa qabatee odeeffannoo hawaasa isaa bal'aa biraan gahuudhaaf marxifatee kan hojjechaa jiruu fi fuulduraas odeeffannoolee barbaachisoo ta'an gama keessan tamsaasuudhaaf qophii ta'uu hoggaa isiniif ibsu gammachuu guddaadhaan seenaa dhokotte baasuu aadaa fi hooda calaqqisuu gorsa amantiidhaa fi sagantaa barsiisaa bashannansiisan hedduu qabatee isin biraan gahuudhaaf ni hojjeta. Deeggartootaa fi hawaasni keenya bal'aan kan biyya keessaatii fi alaa reediyoo kana cinaa dhaabbachuudhaan xurree haqaarra haa tarkaanfannu. Raadiyoon daandii haqaa hayyootaa fi ogeessota dandeettii cimtuu qabaniin kan qindaa'e waan ta'eef raadiyoo keenya adda isa godha. Walii wajjin taanee raadiyoo daandii haqaa cinaa haa dhaabbannu. Raadiyoon daandii haqaa sagalee uummata bal'aadhaati. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.